haalli siyaasaa biyyi sun akkaataan itti adeemaa jiru irraa guyyaa guyyaadhaan gaazexoota biyya alaatii kaasee miidiyaaleen adda addaa kaasaati waa'ee siyaasa biyya sanii dubbataatuma jiranii. Nutis kaa miidiyaaleen Oromoon qabdu kan adda addaa kan karaa barreeffamaas wantoonni adda addaa ka'anii dubbatamaa jiru. Mee asumarraa haa kaanuuti Huseeniif Nasruun barbaachisummaan wanta kana irra deddeebi'amee miidiyaa adda addaatiin dubbatamuu akkasumas sagantaa Raabadoorii kanarratti infasiisiin guddaan yookaan xiyyeenfannoon guddaan itti kennameeti dhimma kanarraa dubbachuun maal fiduudhaaf bu'aa maal qaba akka miidiyaatti irra deddeebi'amee qabxii kanarraa haasa'amuun ka jedhu qabxiilee muraasa akka seensaatti gooneetti achi booda yaadota hafanitti ceenaa. Mee Nasru irraa haa jalqabu. Nasru, yaada kanarratti yaada maal qabda? Dhugaadha. Yaanni kun hedduu irraa haasa'amuun waanuma irraa haasa'amuu qabu. Tokkoffaa waggaa sadiif Oromoon qabsoo akkamii akka gaggeessaa ture, wareegama akkamii kafalaa akka ture, Oromoon ni beeka, hawaasni Itoophiyaa ni beeka, guutuun addunyaa waan quba qabu. Haala kana keessatti buubayii yookiin immoo rakkoo EPRDF paartiin biyya bulchaa ture keessa ture addunyaan guutuun quba qaba. Namni qalbiidhaan garamitti deemaa jira? Siyaasni biyyattii kun garamitti kallattiin isaa kan jedhu namoonni hordofaa turani. Haala kana keessatti ammas Abiy tarii gara jalqabaatti namni hedduu muummicha ministeera Itoophiyaa ta'a jedhamee kan hin eegamne garuu tiimii lamma kan namni hedduu beeku akka tiimii jijjiiramaatti akka tiimii biyya san gara dimokiraasiitti ceesisuutti kan abdiin irra kaahamee ture ta'us Abiy piraayim ministeerii ni ta'a jedhee namni waggaa tokko dura yookiin abbaatii jaha dura tilmaame hedduu jira natti fakkaatu. Haala biyyattii rakkoo bu'i bayii hamaa keessa gara fuuldurri biyyattii garamitti deemaa jira kan jedhu yeroo uummanni keenyas guutuun addunyaas tilmaamuuf irraa dubbachuu hin dandeenye keessatti Abiy sanuu tiimii lammaa keessaa as bahuu qofa osoo hin taane yaada gara jijjiiramaatti mallattoo gara jijjiiramaatti cehuu argisiisu haasawa gaarii haasawa uummata biyya keessa jirus uummata Itoophiyaa gammachiise haasawa hawaasa addunyaa birattis qalbii namoota hedduu hawwate godhuun isaa wanticha kana daran ammas qalbiin uummata addunyaatiif qalbiin miidiyaa addunyaa hedduu akka faana bu'u godheera. Ammas waan kana baay'ee kan addunyaaniif uummanni biyya keessaa akka qalbii guutuun faana bu'an kan godhe Abiy Faatii tiimiin jijjiiramaa kun gara fuulduraatti dhufuu qofa osoo hin taane warroonni gareen TPLF kan siyaasa biyyattii sanii, diinagdee biyyattii sanii, tika biyyattii sanii waa hunda dhuunfatan ammas guutuun guutuutti taphaan ala ta'uu dhabuun isaanii tapha siyaasaa kana garamitti deemsisuu danda'a? Ammas wantichi kun waan deebii argatee miti, xumurri isaa waan beekamee miti. So haala gareen, haala qabsoon Oromoo itti fufetti, haala gareen jijjiirama leellisu tokko fuulduratti as bahetti, haala ammas gareen jijjiirama danquu barbaadu biyya san irratti olaantummaa waggaa 27 qabatee jiraate dadhabus laaffatus ammatti guutuu guutuutti bakka hin kaanetti hin buqqaanetti siyaasni Itoophiyaa garamitti deemaa jira? Fuuldurri Itoophiyaa baattii shan booda yookiin waggaa tokko booda maal fakkaatuuf deema kan jedhu waan deebii quubsaa hin arganneef kanaaf natti fakkaata. Uummanni biyya keessaas hawaasni addunyaa guutuun akkasumas miidiyaaleen waan kana hanga ammaatti kan hafarsaniif kan waan kana faana qalbii guutuun bu'aniif kanaaf natti fakkaata. Huseen, yaaduma wal fakkaataa irratti ati hoo yaada akkamii qabda? Maaliif xiyyeeffannoo miidiyaa kabiyyaas kabiyya alaas keessattuu Oromoo wajjin yoo dhufu immoo yaada guyyaa guyyaadhaan ka'ee wanta sooshaal miidiyaa kanarratti namni 4 yookaan 5 yoo abarreesse achirraa 70%-80% ol dhimuma kanarratti jettee dubbachuun waan qorannoo godhuu barbaachisu miti. Dhugaa lafa taa'ee jiru. Maaliidhaaf irra deddeebi'amee dubbiin kun keessattuu erga muummeen ministeeraa haarawaa iddoo sanitti dhufe kaaseeti
guyyaa guyyaadhaan dhimma biyya sanii irra deddeebi'aa dubbachuun kun maaliif maal fayyaduudhaaf yookaan immoo maalinni sansiin isaa wanti inni fiddu hoo maalinni akkuma miidhaa gurmuun isaa kan jedhu irratti mee yaaduma wal fakkaataa irraati hoo yaada maal kenna? Galatoomii gaafii bu'uuraati gaafii gaarii. Walumaa galatti wanti uummanni akkasitti dhimma kanarraa kaasee halkanii guyyaa haasayuu uummanni biyya keessas uummanni biyya alaas akkasuma miidiyaan gurguddaan addunyaa irra jirus biyyoonni ollaas warri dippilomaatonni adda addaas dhimma kana kaasanii xiyyeeffannaa guddaatti kennanii ka irraa haasa'aa jiran dhimmuma Itoophiyaa keessa jirutu waggoota 27 darbee fi haalli biyyi sun keessa jirtutu haala baay'ee nama yaachisu haalli uummanni sun biyya san keessa waggaa 27 ture haala baay'ee nama yaachisu gar tokko ammoo haala suukanneessaa gad of gadaddoo guddoo keessa uummanni dabarsu haala jiraataa turetu jira kanarratti. Biyya kana keessa waggaa 27 fi biyya Itoophiyaa jedhamtu sana keessatti gareen gar tokkichaa karaa hin taaneeni karaa argitee fudhatama hin qabneeni yookaan uummanni kun oduu legitimeesii isaanii kennee fudhatama isaanii kennee isaan oduu horanne siyaasaa of jalatti aansanii siyaasaa biyya sanii jechuudha of jalatti aansanii. Sektarii maraanuu waan siyaasaa ta'e of jalatti aansanii institushinii uummataa guutuu kan uummata tajaajiluu qabaatu institushinii dhaabbilee adda addaa jechuudha uummata tajaajiluu qabaatu of jalatti aansanii tooyatanii jechuudha akkuma guutuun guutuutti tooyatanii diinagdee karaa biyya sanii diinagdee karaa haala mootummaan tajaajila ittiin gadi dabarsu. Sanii tooyatanii diinagdee ammoo uummata biyya isa horattu tooyatanii gareen tokko qofa jechuudha keessattuu maqaa EPRDF haa uffatanii malee yookaan maqaa IHADIGAA uffatanii malee gareen TPLF jedhamu kun biyya isaan keessatti tooyatee hawaasa cinqii guddaa keessatti dabarsee hawaasni kun bahaa galaan hafuura akka hin baafanne karaa siyaasaatiin karaa diinagdeetiin karaa hawaasummaatiin. Kallattii kamiinuu cinqii guddaa keessa dabarsee kana keessattuu waggoota sadii afur darban kana keessatti qabeenya guddatu manca'ee lubbuu nama baay'eetu galaafatame beekaan martiin barataan martiin qeerroon jaarsa jaartiin manguddoon haala suukenneessaa ta'een uummanni dhumaatti itti deemee dhimmi kun atteenshinii uummataa addunyaa guutuutti harkise jechuudha. Uummata biyya Itoophiyaa san yookaan lammii sanii tun taane sanii alattuyyuu atteenshinii addunyaa guutuu karaa intarnaashinaaliitiinis karaa biyya keessaatiinis karaa biyya alaatiinis advokeesii adda addaa horatee cinqii kana keessa oduu jirru haalli tokko uumame. Haalli kun maali? Mootummaan kun sochiin uummanni godhu kun mootummaa kana karaa adda addaatiin jilbiffachiisuu eegalee mootummaa argitee kufuun danda'u. Yoo an du'e awwaala kiyya irratti qofa narra aantanii jedhee mootummaan dhaadannoo akkasii qabu uummanni irra aane jechuudha. Keessattuu qeerroon sochiin qeerroo sistemaatikalii qeerroon eegalte ijaarsi qeerroon uf ijaartee biyya san keessatti eegalte injifannoo uummataa kan waggaa 27 kana karaa gootuutti dhufe jechuudha. Achi keessa muummichi ministeeraa haaraan filame. Erga inni filameellee maaltu nuu dhufaa jijjiirra maaltu nuu dhufaa maal arganna kan jedhu abdiillee karaa tokko abdii muummicha ministeera haaraa kanarratti Dr. Abiy Ahmed irra kaayachuu karaa tokko immoo shakkii ammallee maalii fi tiraamaa isaan keessa turetu jira sammuu namaa keessa waan baay'eetu yaadamaa jira ammallee wanti kun eebjumoo dhugaadhaa kan jedhutu mataa keessa nama keessa waan jiruufi haasofni kun dhaabbachuu dhabee. Jedheetiin laalaa kan bal'inaan itti seenneetiin dubbannarra. Galatoomaanis yaaduma kanarratti yaada muraasa kennachuudhaaf egaa biyyattiin biyya uummata miiliyoona 100 Afrikaa keessaa
maybe Nigeria, Egypt tikkotti siquu dandeetti sadarkaa lammaffaarratti baay'ina ummataatiin sadarkaa lammaffaa yookaan sadaffaarratti biyya argamtu biyya sabaaf sablammoonni 85 ol itti argamanii biyya bara durii irraa kaasee siyaasa addunyaa kanallee siyaasa Afrikaa keessattillee influensii guddaa godhaa turteedha bara ijaarama UN irraa kaasee. Sirnoonni darban ummata isaaniitiif wanti isaan buusan yookaan immoo keessattu karaa dimokiraasii biyya keessatti dagaagsuudhaan wanti isaan hojjetan jiraachuu baatus mirga ummataa cunqursanis politikaalii addunyaa irratti doomineet godhanii turan jechuun ni danda'ama. Even baroota 1920 soddomman keessayyuu hanga hundeessitoota waldaa mootummoota gamtoomanii ta'uu biyya geetteedha. Saniin irraanillee darbee biyyattiin yeroo ammaa kana teessoo gamtaa Afrikaatti gamtaan Afrikaa waltajjii isaa waggaatti yeroo lama dhaqee Finfinneetti haala itti taa'utu jira. Teessoo gamtaa Afrikaa irrallee darbee dhaabbileen addunyaa kan garaagaraa kan mootummaa fi kan miti mootummaa biyya akka teessootti godhatanii Afrikaa keessa maybe waajjiroota internationally established ta'an baay'ee host gochuudhaan I think biyya san Qatar waan jiru natti hin fakkaatu. Sanirraan illee darbee istiraateejikaali illee warroota dhihaa kanniiniif siyaasa Middle East irratti godhaniif strategic place karaa adda addaatiin jechuudha. Biyyattiin haalli teessuma lafaa geographical mappiin biyya sanii by itself akka xiyyeeffannoo addaa argattu isii gochuu danda'uu danda'ama. Sanirraallee darbee mootummoota gamtooman keessatti security council keessatti biyya teessoo permanent settingii yoo ta'in warra permanent settingii qaban waliin warra jijjiiramaa miseensa ta'an keessa warra ta'uu danda'anii haga dhaabbata fayyaa addunyaatiif daayirektora filachiisuu biyya geette. Kana jechuun infuleensiin siyaasaan biyyattiin sun addunyaa irratti qabdu womaa haala waakkachuu hin danda'amneen infuleensii guddaatu jira jechuudha. Kanaafuu xiyyeeffannoon miidiyaalee addunyaatiif miidiyaa biyya keessaas biyya san irratti ta'uun waan itti hanqatu yookaan immoo maaliif xiyyeeffannoon itti kenname gaafii jedhu sirnaan deebisuu kan danda'u jedhee amana. Sanirraan immoo darbee akkuma isin lachuu kaasuuf yaaltanitti waggoota sadan arfan darban kana sirnoota cunqursaa adda addaa keessa sirnoota cunqursaa adda addaa ofirraa dhiibee kaasaa ka ture garuu biyyattiin dimokiraatawaa ta'uu dadhabdee baroota dheeraadhaaf ka turte keessattuu immoo qabsoon uummata Oromoo waggoota bara 2015-2014 irraa kaasee bara master pilaanii Finfinnee irraa kaasee godhamaa ture xiyyeeffannoo uummata addunyaa hunda karaa nagahaatiin oduu qawween dhukaasin oduu uummattoota biyya san keessa jiran kabiraa mirga isaanii hin tuqin bara dheeraadhaaf addunyaadhaaf bifa fakkeenya ta'uu danda'uun uummanni Oromoo qabsoo bifa akkasiisan gochuun mataan isaa xiyyeeffannaa addunyaa argachuudhaaf haala salphatti biyya dandeettu jedhee amana. Kanumaan immoo deebisee rakkooma uumame kana waliin wal qabatee gaafiin uummataa kun dhaabbachuu dadhabee yeroo dheeraa deemee haga sirna san keessatti gaggeessaa biyyattii isa guddaa jedhamu muummee ministeeraa jijjiirsisuu gahee jira jechuudha. Kanaafuu xiyyeeffannaa miidiyaa addunyaa ka biyya keessaa fi ka biyya alaallee harkisuun waan nama dinquu miti ka jedhu irraa wanni godha. Irra dubbachuun immoo wanti barbaachiseef keessattuu akka miidiyaa Oromoo tokkotti siyaasa biyya sanii keessatti konsernii guddaa akka qabu ammaan tana Oromoodha yoo jedhame uummataanis baay'inaanis guddaadha. Rakkoon guddaas kan irra jiru uummata biyya kanaati. Kanaafuu ispeesifikaalii gara Oromootti illee yoo dhufnu Oromoon waan baay'ee dantaa isaa tuquu danda'u karaa adda addaatiin hacuuccaan irra gahaa ture karaa adda addaatiin wanti irratti godhamaa ture akka siyaasa biyya sanii keessatti ammaan tana aktiivlii afootti bahee dubbatee waan sirraa ofii qabuuf waan ta'uu qabu irratti yaada itti kennatu irra waan jiruuf
guyyaa guyyaadhaan miti sa'aatii sa'aatiidhaan yookaan daqiiqaa daqiiqaadhaan dhimma biyya sanii irratti irra deddeebi'anii dubbachuun kanaaf uumame jechuun hin danda'ama. Mee egaa erga akka seensaatti dhimmoota kanneen kaafnee irratti mari'annee xiyyeeffannummaaf irra godhamee irratti qabxii olii galaa kaafnee mee jijjiirraan eegameef wanti ta'eef wanti uummanni eegeef sakrifikeeshiniin yookaan immoo uummanni sirna san sirna cunqursaa irraa jijjiiruudhaaf qabsoo taasisaa ture waliin adeemsi haga ammaa muummichi ministeeraa keessattuu haaraa filatame Dr. Abiy erga dhufe booda adeemsi deemaa jiru kanneen wal biratti qabnee yoo ilaallu waan madaalawaa ammoo waan waliin hin deemne sakrifikeeshinii kaffale yookaan uummanni biyya san keessattuu gara Oromootti specific taanee dubbanna jenneerra keessattuu sakrifikeeshinii uummanni Oromoo kafale wajjin compare goonee yoo laallu maal fakkaata adeemsi hagaa ammaa deemaa jiru. Gaafileen uummata Oromoo ka'aa turan waggoota sadan arfan darban kan jaarraa hedduullee ce'anii garana dhufan attamitti address godhamaa jiru? Attamitti ilaalamaa jiru bulchiinsa haarawaa kanaan? Maaltu hanqata? Maaltu guutame? Ka jedhu irratti immoo yaada keessan akkanaa hirtan. Mee gara Huseenittiin deebi'a. Huseen, mee yaada kana irratti maaltu deemaa jira? Maaltu ta'aa jira? Maaltu jijjiiramee jira? Maaltu hin jijjiiramnetu hafe? Maaltu eegame? Maaltu eegame osoo hin ta'in hafe? Ka jedhu irratti mee yaadota muraasa kaasiti irraa dubbadhuuti gara Nasruutti darbattaanse. Galatoomi, asirratti gaafiin kun gaafii bu'uuraati. Akkumaatu jettee gaafii san utuu hin deebifne duratti qabxii tokko ka duratti ati kaaftetu jira. Qabxii baay'ee ijoo keessattuu haala biyyattii teenya keessatti deemaa jiru haala Horn of Afrikaa irratti deemaa jiru yookaan gaanfa Afrikaa kana irratti deemaa jiru ilaalchiseeti wantummaa atteenshiniin guddaan keessattuu amma miidiyaa gugurdaan addunyaa kunniin kan akka BBC, kan akka Aljaziiraa, kan akka CNN. Miidiyaan guddaan kunniin dhimma kana irratti qara lafaayyuu kaasuu hin barbaanne dhimmicha ofii godheeti dhimma kana kaasuun isaa kar tokko biyyattiin suni karaa baay'eedhaan istiraateejikii wanna irra jirti. Joopilootikaal istiraateejii gaarii irra jirti. Addunyaan ammoo akkitti addunyaan waa laaltu maal warra sanii maal godhaa utuu hin taane ufii maal irraa argadhaadhaan ija sanii ilaalti. Fakkeenya biyyoonni lixaa kun yeroo baay'ee rakkoon karaa saniin nuqunnamuu danda'u rakkoo akkamiiti? Rakkoon Horn of Afrikaa san irratti yoo dhalate yookaan gaanfa Afrikaa irratti yoo dhalate keessattuu biyya reputeeshinii gahaa qabdu warra biyya lixaa kana waliin keessattuu akka Itoophiyaatun biyya argitee hariiroo gahaa qabdu yoo rakkoon dhalate biyya san keessa jeequmsi yoo dhalate Sumaaleen oolredi rakkoo guddaa keessa jirti. Waggaa ta'a 26 darbe kanaaf rakkoo guddaa keessa jirti. Mootummaa tasgabbaa'aa tokkoon qabanii achumatti karaa kaabaatiin illee biyya Eertiraa kunis rakkoo mataa isii qabdi. Rakkoo keessa jirti. Haaluma saniin akkana sarkil godhanii yoo ilaalanii jedhan naannoon sun very volatile ka taate tasgabbii adda addaa keessa kan jiraanne rakkoon kuni sochiin amma biyya keessatti Itoophiyaa keessatti ka'e keessattuu sochii amma Oromiyaa keessatti qeerroon roorroo farmachuu lafaa kaate kun garam deema ka jedhu garam biyya san daantaa keenna garamitti dabsuu danda'a? Daantaa nu argachuu qabaannu garamitti maqsuu danda'a? Keessattuu karaa dhimma sekuuritii, karaa shororkeessummaa, karaa wanni adda addaatiin dhufu kana irratti akkam deemuu danda'a ka jedhu gaafii waan qabaniif attenshiniin akkasii itti kenname sun qabxii gaarii kaafte jechuu barbaadeeti. Kun immoo haga ammaatitti uummanni karaa lamaan laala'aara. Uummanni biyya keessa jirus haa ta'u, uummanni biyya alaa jiru akkasumatti warroonni dippiloomaatik koominiitii warri jennu kuni biyyoonni akka lixaa, akka Ameerikaa haa ta'u, akka Awurooppaa haa ta'u, Ingiliiz, biyyoonni adda addaa daantaa naannoo saniitti irratti kan hojjetan walumaa galatti akka lamatti ilaalu. Akki tokko jijjiirama dhufu kana jijjiirama biyya keessatti jiru waan amma sochii amma deemaa jiru kana
advantage of FIFA na bawbetani yero baye garto ko akka de garsati fudatani rani de garsa ke nufi barbadani rakko ummata kana legitimize godu barbadani duga qabu manni jedani fudachu barbadani jijirran ufu akka qabatu itti amanani garu ammo jijirran ufu kuni jijirra akamiti tu ufu ajira kajedu ramo gafi qaban e ufus danda'a jijirran nu barbannu sun ka ufu danda'a tari ammo jijirra ummannis barbada arsun ufu danda'a fakkena jijirra wojennu ukkamsa tujira biya san kesatti sagale nama ukkamsa tujira yechun magaz aisan to ko gadibai akbar badit wa resun danda'u journalistin to ko akgabai tinama akbar badai wa gafachun danda'u e manni murti bilisan qabu e daldalin namota hago gare hago harkatti galejira economy no kani dinagenna biya sani namota harkatti galejira e karan worana kun karan military jennu kun gare namato gare to ko ko farkatti gale akasitti to yatama kara ammo toyanna danati kanan karaje da munis akkasuma wanti kunni restructure ta o ka reform ta u danda'a ka jedu ummannis biya kesa wan kana qaba community na daddalle ka addunya rajiru wan kana gafata kana arratti udurakko kana kesa jirru Dr. Abiy du fejechu Dr. Abiy amma torban sadi akana jechu da jiatu koyu garajatu kotif de majira maal jijjiru danda'a tan karfin inni fudata aru kuni akkitinni amma deema aru kun modeli akkami hordofa ajira modelin asintura dabbilen siyasa a wor mormitota kan yaad addaqam najedu nini kotin kot jeccha sanu yu jijjiru nu mata isatu jijjirs akka jijjira to kotitti fudatame jira worranu undorgomu jedenni tafoka kari jedetin fudate kotin kot worranu undorgomu yaad addaqam najedeti EPRDF kana wajjin dorgomu jenne fudanna male worranu mormu jenne fudannu jechi sunuyyu kartokko hoppi kenne abdi kenne jechu ummata biyati ummata dabbile siyasa dadda keessatti gurmani jiranifis abdi kenne jechu abdin sun hagam dugata akajedu ummanna gaddatti clear image wante tokko in arganne malifu mummich ministera sakuma muddameni bakka dadda demu fakkene jal qaba somale deme itti anse maqale deme itti anse karana no somale tanse ambo deme ambo ragara maqale tice maqale ragara nanno amara gondar bahar dar deme eddu kana kesatti haasa wadadda haasa abdi oromo qofo duntane sabab sallami addaddati abdi kennu haasa ature acci kesatti mo wonto tagargari wan argite gafi ka kaftus jicho tagargari jicho tagafi kaftu fi shakiga kaftu fi mufille namatti kaftu jechota ni jejjede tu jira jechonni kunu yu garam de maara ka jedu amargite shakikar ummanni duba qabu san jechuda uf duba qabu san amalle wontu kun garam de maara ka jedu argite ummatatti kaase jechuda amma mal innini karor motumma kana magafin guddan modeli motumma kun hordu fa jiru modeli akkamiti reformi namni barbadu sani ummanni sun barbaadu ummanni biyya san keessatti jiru keessattu miidhaan akka naannoo oromiyaatitti oromo ragaye miidhaa diqqaamiti karaa qabeennaatiin karaa lubbuutiin karaa adda addaatiin waggaa 27 kana keessatti istiraakchariin adda addaa ijaarratee diinni kun jechuudha caasaa adda addaa ijaarratee haala adda addaatiin miidhaa guddaa geessaa ture yoo miidhaan kun geessu qaamni adda gara aangootti dhufe kunillee Dr. Abiy Ahmed Matan isaatu namu maqaama kana wajjin ture jechuudha OPDO'n EPRDF memberiidha achi keessatti jarri kuni achuma keessa turan jechuudha yoo ammoo haga fakkeenya amma dheengadda haguma Abiy muudame as nama baay'ee lubbuun galaafatame wanti kun ammoo lubbuun itti fuufee galaafatamuun qabeenya adda addaa kun manca'uun namni gara mana hidhaatti guuramuun wanti kun maali ka jedhu amma namni ammallee deebi'eeti garam deemaa irraa ka jedhu amma qabsoo keenya itti fuufnamo tari ammolle devine qabso wan kana me yero itti isa yero kennina fi mummicha ministera hara kana yero kennine laalla mo akkam goona ka jedu yu gafi mata isa amma dibeti ta ejira jechuda kesattu yero dio kana kesatti jechonni tokko afan mummicha ministera ti babbayu qama tokko takka mufi qama tokko ammo akke strategi garlaman garsadin akkasit akkatilallam arutu jira
حالو مكان انا مو ولما قالت امني غرلما لالار جيتشو برباده مي اسمرت ياده كان نسرها فوتو نسر ياده جلقباتين اللي ولي قبديت اكا ياده كان انا كافتو برباده مي كيستو سياسه بيه توكو يو گگيسيتو بيا امته ميلينا ديباك ابو ميتي بيا ماتي توكو كيستو وانتي ابان منا يو كان هاتي ورامنا توكو كيستي akkaataan ijoolleetti dubbattu perceptionin itti fudhatamu ijoollee keessatti garaagarummaa qabaachuu danda'a sun beekamaadha. Haa ta'uti garuu yaadonni akkanaa yaadonni garaagaraa gara kenna yoo dhufan keessattuu nama siyaasa biyya sanii gaggeessaa jirurraa yaanni ummanni kennan eegne yookaan ummanni kenna hin dubbatama jedheen eegne tokko yoo dhufe akkamitti fudhatamuu qaba? Adeemsichas akkamiin laalaa jirta? Jechoota darbanii bifa adda addaatiin uummata kenna irriteet godhuu danda'an yookaan immoo uummata kenna aarsuu danda'an dubbiiwwan akka dheengadda dubbii sabboonummaa ka'e kanaan duras waa'ee sirnoota durii keessatu sirnoota mootota durii kaasanii wantoota akkasii sanniin irra dubbachuu uummata yoo mariisisan of eeggannoon warroonni siyaasaa keessattuu akka nama biyya hoogganuu tokko keessatti godhamuu qabu wajjin wal qabsiisteet haalli Dr. Abiy itti adeemaa jiru eegdoon eegame haalataan wanni adda addaa irratti galmawwan adda addaa irratti ka'aa jiru kana wajjin wal qabsiiste akkami evaluate gootame akkami laaltaate Nasru akka nama dhuunfaa tokkootti. Okay. Jalqabarratti Dr. Abiy erga gara muummicha ministeraatti as dhufee erga waajjira san seenee waan silaa ta'uu qabu waan guutamuu qabu waan waadaa seename waan Oromoon fedhu waan Oromoon kumaatamni itti dhumate guuteeramu hin guunne yoo guute maal maaltu guutame kan jedhurraa waa xiqqoo kaasuufi dhugaadha. Sabni keenna dheebuu bilisummaa qaba, dheebuu walabummaa qaba, rakkoo hiyyummaatu itti jira. Rakkoon saba keenna 1, 2, 3 jedhanii waan xumuranii miti. Ammoo rakkoo kana keessaa bahuuf kadhaa osoo hin taane dhiiga kafalaa ture, irratti dararamaa ture, jijjiirama keessaa bahuuf gatii kana guutuu kafale akka carraa tahee dhumarratti bakka amma jirru kanarra dhaabbannee yoo ilaallu tarii namoonni imimmaan saba kanaa ni qoorsan jedhamee abdiin irra gatame keessaa tokko Dr. Abiy Lammaa Magarsaati. Namoonni biraallee akkasuma duubaan jiraachuu malanii jechuudha. So abdiin saba kanaa namoota kanarra hangam ol ka'aa hangam guddaa akka ta'e baay'ee hubachuuf waan nama rakkisuu miti guddaadha jechuu barbaadeeti. Akkasuu tahee madaalliin keenna waan Abiy raawwatu waan obbo Lammaa raawwatu madaallii kamiin laallaanis ammoo gaafii biraati. Namoonni kun waan fedhes yoo ta'e hangamuu tarii jijjiiramaaf dhaabbatanii hangamuu uummata isaanii kana qabsoo uummata isaanii kana deeggaruuf fedhii qabaatanu EPRDF ta'uu isaanii dagachuu hin qabnu ammas caasaa san keessa jiru caasaa sun guutuu waan burku taa'ee miti. Namoota kana ija paartii siyaasaa fakkeenyaaf obbo Baqqalaa Garbaa akka Baqqalaa Garbaa achi taa'ettis ilaaluu waan qabnatti fakkaatu. Maaliif Baqqalaa Garbaa sabboonummaa isaa waan gaafii keessa galuu miti. Kana jechuun sabboonummaa Dr. Abiyyiitii fi obbo Lammaa gaafii keessa galchuu barbaadu osoo hin taane hundumtuu tarii sabboonummaan isaanii sadarkaa abdachiisaa yookiin amansiisaa bakka shakkii hin qabne wayii irra jiraachuu mala. Garuu wanni adda isaan godhu maalini? Inni tokko caasaa dura ture. Sistemii caasaa moofaa keessatti kan warrummaan isa wajjin jiru gadi isa harkisu duubatti isa deebisuudhaaf halkan guyyaa hojjetu keessatti oppereetu godhaa jechuudha. Kana jechuun Dr. Abiy osoo fakkeenyaaf paartiin siyaasaa haaroofni EPRDF karaa irraa kaasee qulqulleessee osoo iddoo kana qabatee jiraate expectationiin keenna kanarra ol ka'uu danda'a. Amma rakkoo saba Oromoo kana furuu irratti wanni nuti isaa irraa eegnu kanaa ol ka'uu danda'a. Isaanis kanaa ol deliver godhuuf tarii haalli irra fooyya'aa ta'uu danda'a jechuudha. So yoo Abiy irraa waa eegnu wantoota amma kan kaase kana xaxaa jiran kana rakkoo
caasaa kanas xiyyeeffannaa keessa galchuu qabnaa jechuudha. Abiyyi osuma paartiin siyaasaa akka kaafaa'u iyyuu aangutti dhufee jiraate waanuma iddoo san ta'aniif waan barbaadan mara waan sabni keenya gaafatu mara guutuun hin danda'amu keessattuu ammoo yeroo gabaabaa keessatti. Ammoo maalayya yoo paartiin maan duraan waggaa 27 biyya san bulchaa ture achi keessaa yoo namni jijjiirama barbaadu tokko yoo as bahe kan sanuu paartiin guutuun jijjiiramaaf qophii hin taane hangam akka qormaanni jiru hangam akka duubatti harkisuun hangam akka walgufachiisuun jiru tilmaamuu nama rakkisu. Osuma akkas ta'ee jiru iyyuu Dr. Abiy wanta abdachiisaa tokko tokko osuma hir'inni jiru osuma gufuun adda addaa jiru iyyuu osuma bakka tokko tokko bakki nuti hin tollee fi arras waan nu quuqu tokko tokko osuma jiru iyyuu wantoonni fakkeenyaaf abdachiisaa ta'an tokko tokko mul'ataniiru. Fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf namni tokko tokko tankaarfii ni fudhataa tokko tokko akka baay'ee harkifateettis namni kaasu jira waa'eedhuma fakkeenyaaf kaabinee isaa haaraa dhaabu namni tokko tokko akka oromootti akka gara garee oromootti namni tokko tokko baay'ee harkifate jira. Ijji sabni biraa yookiin diinni yookiin warri garee TPLF ittiin ilaaluun baay'ee ariifateera jedhu isaan. Ariifate jechuun maali? Namichi kun harkaa mucaatee deemaa jiraadha afaan biraatiin. Nuti ammoo kanaa ol fiiguu qabnaadha. So jidduu kanatti dubbiin kun eessa akka jiru atleast jidduu irratti waan nama araarsu wayii jira jechuudha. Yoo diinni namichi kun ariifate mucaatee nu harkaa bahee jedhanii sodaatanii cinqamanitti yoo nuti ammoo lakki hin fiigne jennutti atleast jidduu dhumarratti illee yoo araaramne hedduu. Woni nama yaachisuu fi woni kompiliitilii Dr. Abiy daandii gadhiise waadaa uummanni itti kenne guutuu guutuutti lakkisee gara biraatti deemaa jira woon nama jechisuus hedduu akka hin jirre namatti agarsiisaa jiru. Quubsaadha miti. Garuu woonni sarara gadi dhiise jedhee hirriba nama dhabsiisu hedduus jira jedheen akka nama tokkootti hin amanu. Quubsaa waan hin taaneef ammoo ija keenya banannee halkan guyyaa akkuma duratti jettee waanta aaru hunda ijaaf gurra keenya banannee woonni faana buunuuf. Shakkii wanni kun karaa irraa badduu danqamuu danda'a waan jedhus qabna. Innumtuuyyuu ammootu rincicuu yookiin ammootu bakka dhaabbatetti gogee hafuuf faati carraan akkanaa isa mudatuu danda'a jennee waayyaannuu fi kan hedduu faana bu'aarruuf. So wanna adda addaa yoo ilaalte fakkeenyaaf waa inni hojjetu keessatti Oromoon akkamiin ilaala? Kan Oromoon laaluu qofa miti namoonni isa morman namoonni jijjiiran Itoophiyaa keessatti akka hin dhufne fedhan bifa kamiin ilaala jettee gamas yoo ilaaltu. Wanti kun hanga tokko abdachiisaa ta'uu isaa argitaa jechuudha. Kaabinee inni uume kompoozishinii kaabinee kanaa hedduun warri gara TPLF hin jaalanne saffisa inni ittiin kaabinee isaa dhaabe hin jaalanne namoota Oromoo hedduu bakka sanitti fiduu qofa osoo hin taane iddoo TPLF hanga tokko nama keenya irraa dhiibaa turtetti as fiduu isaanii kanneen hin jaalanne so kanneen yoo ilaaltu dhuguma namni kun. Osuma gamas iyyuu akka inni saffisa kanaan hin deemne dhiibbaa irra jiru iyyuu hanga takka waan sabni isaa jiru dhagahe hanga humna isaatti hanga haalli hayyametti tankaarfachuu isaa tattaafachuu isaa argitaa jechuudha. Osuma kun ta'ee jiru iyyuu akka poozitiiviitti kan yoo ilaalle garuu labsiin yeroo muddamaa faati ka'uu dhabuun isaa istiil ammallee namni waa'ee dhuma qabsoo Oromootiin wal qabatee yeroo dhiyoo kan hidhaman jiru kan yeroo dheeraa waggaa 10 manni hidhaa itti cufamee akkasitti daraaramaa rakkataa jiran jiru ammas ajjeechaan iddoo adda addaatti hin dhaabanne caasaan karaa waraanaatiin jiru saffisa barbaadamuun hin fooyyoofne hin jijjiiramne kanneen yoo ilaaltu xiqqashuu ammallee wanni nama yaachisuu fi wanni hedduu hanga silaa deemamuu qabu hin deemamne nama jechisu jira. Haa ta'u garuu walumaa galatti yoo ilaalle. Waan irra abdachiisaa jijjiirama silaa hawwinu sanitti kallattiin garuma jijjiiramaa san ta'uu isaa waan namatti argisiisu malee kallattii jijjiirama irraa bahuu wanni hedduu nama agarsiisu jirarratti hin fakkaatu gama kiyyaan. Hayyee galatoome yaada kana anillee gama kootiin wantoota muraasa irraa jedhuudhaaf waan poozitiivii waan baay'ee kaaftaniittanii. Wantoonni negatiivii ta'anii nan mudhatanillee jiru adeemsa isaa kana keessatti erga gaafa aangoo qabate irraa kaaseet Dr. Abiy Oromummaa irraa dhiyeessuun wantoonni mudhatan jiru. Namni tokko aangoo iddoo san irra baateef hin beekamu muummicha ministeera Oromooti miti muummicha ministeera sablammoota guutuu biyya saniiti. Garuu immoo Oromummaa kan kee wantoota calaqqisan godhuun yookaan Oromummaa kan kee. Erguma inni iddoo ofiisa san seene irraa jalqabeeti wanti Oromummaa fakkaattu takkittiin ta'an bootti dhaqamee deemamee dubbatameen alatti
adem sota turan keset kananduras kase onto ta dadda yado ta dadda kase jira irra esu yokan irrasiku I don't know mentality in jalka bayo achisenu wanti ko wey gara oromo wey yo dubbatte judge godama oromon prime ministry tane jette guya jalka baraga margite kabarra haga kibba ummanni baye dichise jira expectationi gudda ega turani haga expectationi ta ena hin argamne akkanama tokkotti jechu labsini ro muddamati kafte jira wontonni mudamni ango akkasumas waltajiwan opidio erga harom sagone jedamboda ademse faman irra wontota arga kessa an opidion mirqanni jalqabare yero tokko dufe ture tokko baye hirata damage reje de yada fakenya waltajin opidio gafa dr abiy fafilata man irratti namon nidur worana ummata oromo radabate ajjesa ture galaton fatan kan akka muktar fa argamun yero masan rakase wontonni muddata de man haga mummichi ministera moy dorratai namoto masirna sana kessatti dura ummata kenna mata gubbara taani waana addadda dubbata turan waana addadda goda turan garas fidun fakkenya kasunin dandama namticha labsi yero muddama kan akka labsamu angaota opidio kessa labsi muddama kun akka labsamu gochudaf taari baaye goda ture yokan ergama kana fudate ademsisa ture kessa ministera haqa goda mekan iddo sankahame iddo obbo brahanus aggaefa wontonni titikko fakkatan borugafa practically gara hojjitti senamu wangu guddata ani argamu iddo tokko fakkenya namni baayen kahame waaye iddo tokko namni baaye sense godu dabu danda iddo tokko garu sense hagami akka qabu samoran adda iddo sanirra taaye namaken akka fedetta ajjesi surra wanti argu dandeettu iddo tokko mataansa value mataansa dandee qaba kanaafu namota akkana kana caasa hara kana kessatti ammachun an arrasirra debee jedha wanni godame kessatti kessattu walharka fuudinsa ango godame kessatti an kan mummicha ministera caala movie opidion gote yokan immo adems opidion jijjira abbot angona no raggote tu irraba e foyata enam muddate namonni sunnin namota ummata dibamani garana dufan ummata abdachi su dandan kara opidio tin tikko demun wan natti muddate tu jira kanaf kannin irra kase yo lalu ammalle wontonni shakkina makessatti uman hinjiru dimmi sabbonumma dimmi kayekunis dimma lafa adamiti dimmi sabbonummatin duratille jeccho tarattu ufeggachu dabun ummata kana kessa bahun kun akkanatti akka fedan addachi senama dubbachi salle kajedamu wontonni tokko wontonni deddema turan ka arga turre wontota baaye tujira kanarra ka udan salpa adamiti ummata milena dibba bulchani ummata milena dibba kana gammachisani demun danda'amu dabus danta tokko gammachisuf tokko arsu tokko bira datte jeccho ta isani himmalle yokan narration iwan kana dura turan old narration isannin fayyadamu fiyalun watansa politically movie sirri dayede hiyadu biye sawaf sablamota saddetama oli yemu bulchitu jechonni antakatakkan dubbaddu gochonni antakatakkan godu oromo bilat mal tunar mal jedame hikama qofa duntain amara bira mal jedame hikama qofa duntain sabaf sablam mota guguddo kanni ni siti sabatiqa nama kudan ille qabu tanan tuqamu yokan wanni wan danta isa tuqamu ratti baaye ofe gannon godamu dandawu qaba kanafi dubbin duratti kamne barbaachisumman media barbaachisumman immota kannin irra deddebe ani dubbachuf biye sanif hawwi biye sun akka baddu ka hawwu hinjuru martinu sabaf sablamoni biye sanitti mirgol kitumma isani egame bifa mirgi demokrasia wafi mirgi namumma isani kabajame yo jirate sheitana yokan seitana yota emale kanjibbu hinjiru
kanaaf komentiin irra deddeebi'amee dhimma kanniin irratti muummicha ministeeraa haarawa iddoo sana bu'e irratti wanti kennamuuf ijaarsa nama kana ijaaruun ka danda'amu yookaan immoo gara fedhii uummata kennatti dhiibuun ka danda'amu harka dha'uudhaan qofa uduun ta'in arras irra deebee dubbadha. Kanaan dura sagantaa adda addaa irratti kaaseera. Harka dha'uudhaan qofa uduun ta'in quba itti qabuun illee yeroo itti barbaachisu jira. Harka dha'uuf quba qabuun waliin madaalu taanaan harka dha'uun akkuma kanaan dura jedhe OPDO qilee seensisee jira. Harka dha'uun parsantii dhibbaa filatamne jettee bara itti eegde keessatti parsantii dhibbaan dhibbatti uummanni nu filateera jedhamee bara eeggame keessatti uummanni parsantiin dhibbaa deebee oppoozii isaan gochuun isaa barumsa guddaa OPDO ta'uu danda'uu qaba. Yeroo harka namaadhaa hanqofa oduun ta'in yeroo quba namatti qabanis fudhatamuu danda'uu qaba. Riyaakshiniin baay'ee barbaachisaadha. Biyya kana keessatti egaa biyya dimokiraasiidhaan guddatte biyya sanii wajjin kompeer godhuun baay'eellee kan nama deemsisu ta'uus baatu wantoota tokko tokko irratti riyaakshinii muummicha ministeeraa yeroo itti barbaachisu jira. Gadi bahamee akshinii keessaan fudhatamu qofa oduun ta'in kunoo fuula feesbuukii guyyaa guyyaadhaan fayyadamaa oola muummichi ministeeraa fuula tiwiitarii irra barreeffama barreessaa oola. Gochi tokko yoo godhame atliist riifoormi yoo jedhame riifoormiin tokko jalqabuu ka qabu achi keessatti mistira godhanii taayyeen gaafa duraa bahee dubbateedhaaf akka hidhamee san wantoonni akkasiisun meentaaliitiin akkasiisun baduu qaban. Uummata kennarra yoo waa godhamu gadi bahee dubbatee wanti kun sirriidhaa miti. Wanti godhamaa jiru kun Oromiyaattis haa godhamu, Tigraayittis haa godhamu, bakka addaa bakka fedhetti haa ta'u wanti kun sirriidhaa miti kan jedhu wantoonni akkasii kun ta'uu hin qabanii mee bifuma tureen wantoonni deeman kun akkamitti ilaallamuu danda'a? Yaada muraasa irra dabaltanii kaatanii oduu gara yaadattaa nuu ceene. Wanni ati amma jette kuni akkuma jirutti ta'eeti yaaddoon amma ati kaafte kuni yookaan konsarniin amma ati kaafte kuni kan maanaan duratti jedhaa jiruyyuu san. Gartee amma naannoo Sumaalee deeme naannoo Sumaalee deemuu isaa irratti an akka malee ittiin fudhanne deeggarsa kenne inumaayyuu akka nama dhuunfaatiitti. Garuu achitti deemee wantoonni nu hojjete Dr. Abiy muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed wannoonni inni hojjete tokko tokko immooraal wannoonni ta'an jira. Immooraal. It could be a politically correct or political correctness yookaan ammoo akkaataa uummata san ammachuuf uummata san qabachuuf uummata san keessatti araara buusuuf itti fayyadame istiraateejii ta'uu danda'a. Akkitti allaalu jechuudha. Garuu karaa moraalitii yoo deemne immooraal tokko tokkoon kaasuu barbaada waan kana eegamme itti seenaa jiraanne jechuudha. Tokko keessa abdii ilee jechuun fakkeenya naannoo Sumaalee gaafa deeman naannoo Sumaalee deemuun deeggarsa kennaa fedheeraan akka nama dhuunfaatitti ni deeggara waan gaarii godhe tankaarfii gaarii fudhates Dr. Abiy jechuudha. Garuu erga achi deemee booda dhimmoota akka amma duratti Abdul Razaaq ati kaaftu diplomaatik laanguujii diplomaatik jeesture and actions hoogganaa tokko argitee waan hoogga hujiin ati hojjattuu fi akshiiniin kan kee akshiinii hooggana ka tokko aarsee tokko gammachiisuuf hin taane kamii yoo kam godhe kam dubbadhe kamiin rifachiisa. Akshiiniin kiyyaa yoo maal godhe maaltu muufata ka jedhu kana madaallii kan qabne waan inni fudhate jira. Fakkeenyaaf akka nama dhuunfaa tokkotti waan taajjabe tokko keessa nama ijoollee daa'imman baasee karatti harcaase. Abdii ilee nama jaarsa ol ka'uu hin dandeenye gadi baasee rooba keessatti bokkaa keessatti gadi darbe dubartii ulfaa qe'ee isaaniitii gadi yaasee hadhaa borde dahaa eeggattu gadi baasee muka jalatti deette ijoollee daa'imman gammoojjii san keessatti gadi baasee mana keessaa ari'ee raasaa sanitti ashawaa keessatti awwaalataa turte. Hawwatiin teenye nan yaadadha gadhaa immeejii gruusam ta'e tokko immeejii gadhaa mataa keessatti baay'ee miidhaa saayikoolojikaal wannaa natti uume tokkotu jiraata. Haati takka daa'ima
harkatti du'e wayi qabatteeti akkanatti qabattee daa'imas qabatteeti fooxaarra dhoofteet akkanatti qabatteettu feesbuuk irra deemaa ture harkatti du'eera daa'imni kun amma isiin ka du'e du'e ka isiin baay'ee rakkataa jirtu ujoollee isiitiin gara ujoolleen isii deemte hin beenne gara maatiin isii abbaan manaa deeme hin beenne ujoolleen kun gargar facaan jechuu laala. Daa'ima tokko isa qofa harka qabattee deemte sunuyyuu dheebuu ta'ee wanni tokko ittiin naan deebine tokko dheebuun immoo dhibeen immoo waan dhuguu dhabee waan nyaatu dhabeet immoo daa'imni sun akkamitti lubbuu isaa darbite ka jedhu sun waan biraati. So nama kana nama akkasitti miiliyoonaan qe'ee irraa nama buqqise achi dhaqee battalasanitti abdii ilee pirezidaantii Oromiyaa jedhe Dr. Abiyyi is immoral jechuudha. Karaa sanitti poolitikaali istiraateejii ta'uu danda'a. Aysiizaat angiliisan nan arga. Aysiizaat angiru. But moral waan hin taanedha wanti sun. Nama miidha saayikoolojikaali. Gar biraatii naannoo amboo dhaqanii ambo gaafa dhaqanii qeerroo yoo faarsan kana qeerroon motora jijjiirraati. Nama jijjiirran biyya lata akka dhuftu warra barbaade warra hojjate warra du'ee jijjiirran akka biyya natti dhufu sakirfaasii guddaa kafalee akka jijjiirran biyya natti dhufu warra jedhanii faarsan jechuudha. Dammaqee Mokonnoon akkas jedhee innis akkas jedhe jechuudha. Oromoo biratti ambo gaafa dhaqe. Ambo jechuun battala qabsooti. Battala handhuura qabsooti. Qabsoon irraa kaate janni gurguddaan illee irraa bahe kana jechuun naannoon kuuwwan kan hin goone jechuudha miti. Achitti akkas jedhan. Then Maqaleen dhaqee Maqaleettis kontroversii jechoota adda addaa irraa kontroversiin tokko itti ka'ee waa'ee naannoo Walqaayitii Xagadee naannoon suni maalummaa miti uummanni wanti gaafate maalummaa miti misoomaa kan uummanni gaafataa jiru kan jedhu. Jecha wayii kaasee ture. Jechi suni anyways viidiyoon suni kompiliitiidha miti. Viidiyoo san irratti ammoo deebi'ee Gondar gaafa dhaqee yookaan Baahir Daar gaafa dhaqee akkatti deebisa diqqisuu haga takka na amansiiseera. Maaliif deebii san akkamitti akka deebisa jedhee raashinaalii kenneetiin. Akkitti inni kenne sun na amansiise. Tarii bira darbee immoo Baahir Daaritti jecha kana fayyadamee sabboonummaan Oromoo, naashinaalizimiin Oromoo, saba Oromoo xiqqeesseeti gandatti galchee jedhee. Well, viidiyoo san guutuu isaa argine ani. Garuu viidiyoon sunis guutuudha miti. Garuu jechi akkasii kuni isa indorsi godhuu kiyyaa miti. Dr. Abiyyi. Indorsi godhuu kiyyaa miti. Akkaataa inni itti jedhe yookaan maal barbaade appiil namoota san gammachiisuuf namoota itti naasa'aru san ni gammachiisuuf jecha wannaa isaanii qorqalbii isaanii tasgabbeessuuf jecha akkas jechuu danda'a. Garuu immoo yoo akkas jedhu saba kan kee xiqqeessite saba Oromoo xiqqeessite sanuyyuu saba waggaa 150 ol tiraamaa adda addaa keessa, giriivaansii adda addaa keessa, ambiigees loos adda addaa keessa seenee jiru uummata kan akkasitti rifachiisuun dhugumaanuu waan tokko tokko kontiriidikti waan na godhetu jira. Abiyyi nama waa dubbisuu, nama bitaa mirga laaluu, nama waa xiinxalluu, nama ammoo baay'ee vaayibiraanti nama ta'ee nama kallattii adda addaatiin waan adda addaa laaleeti jechoota laallatee jechoota dubbatu ka jedhu sani kontiriidiktiin harkaa godhe. Wanta san harka faallesse jechuudha. Tokko san. Lammaffaa namni kuni lammaa wajjin lafaa ol kaate. Akka horroqootti lafaa ol biqilte jechuudha. OPDO keessatti. Karaa eenyuyyuu eegganne tokkoon. And honestly OPDO jijjiirra akkanaa of keessatti fiddee, rifoormii akkanaa of keessatti fiddee, sabboonummaa aganaatiin ol kaatee urgee kanan dhufti jechuudha. Baay'eeyyuu yaada illee turre. Almost haga TPLF warri wayyaanee kun jirutti. Akkasitti fudhadhee ture. Achi gahanii kan nama akka lammaa wajjin ooltee intentionally isa Abiyyiin diqqisuu
Dr. Abiyin dikese lamma ul guddisu kiyamiti yaralachi yukitte fair assessmenti kenu barbada garu jeche san akasitti fayedamun diplomatic language yundanda umo mal jechu wanti nutti farsara gurro ul nugu taran kun mal inni kajedu yu gafinatti kas achu marratte mo karabratin namni ku yojech akkana kana jedu bar wogas lama sadi darbe kana sadi arfan darbe kana kesetti oromo matin meqatu ramidan fakena trauma guddanu tita itoko kesa barsisa tamam nageso nama jedamu nam moyaletti hala agazi ni ajeste akkasumas oromo badda qeru meqatu umate mati kana me namotu ma figure taan at least mati kana bilbile isin bira jira dukubbin keesan dukubbikiya qabso matoromoti jijjira matoromoratti duutani wore gamtani jedeeti namni guyya kana tokkicha wan dubbanne ummata kana raasa keesa deemesanu alaga bira dake dichasan dubbachuun sirri imiti ammo maajechasan dubbate strategin that's another issue tokko asin dura doctor sagai wan jedeetu jira alaga gammachisu jedeet ormummaati ya arrabsu jede doctor sagai tu jede radio interview radio wayiratti alaga gammachisu jecha ormummaati yan arrabsu andurse ormoda yo ormummaati ya kabaja alaga sin kabaja alaga nillena kabaja hala san jede hala jechisun jecha ana fudata makaba jechisun hala san ittindem ne abiy wonni duma ammo hagamma wanti ni tan karfi inni fudata arkun akkamma nasrun jede gate kartokko fedi ihadigi timitu kan fedi tplf timiti abi wanto ko wani ramfachun qabanne jira abiyin ka acci fide qabso qerron gote bar du'a qerron dute bar sama minsa qabeenna oromo forzat mater qabeenna nanno bras amara satau urage satau somali satau matota kibba satau qabso isan godan santu abiyin acci gese abiyi jabinna isatini miti kacci gai masara motumma sanka dunfate ujolle ni sa akasit uffata wondabbe babareda sanisa sena jal qabati uffatte akasit nugamachiste acci dadabatte sabira dadabatte suni ka acci gese abiyi miti yokani mo lamma amiti ugayo dubbanne lamma mata isati yumiti contribution iqabata lamman of course credit isadi qadamiti lamman lamma magarsa credit isadi qamiti garu mal jechu barbanne jijjiran kun kadufe ka qabso ka angosanu abgo mu micha ministeru masan isa kenni siseyu qeroda ummata oromo ka due ummata oromo ka samame ka qabeni isa mancaitu acci safi de jechu kana dagate na fakkata aramman namnis wanti isatti rifate media irratti waan addadda kara addaddaati yaada kana kaas ajiru abiyin jibbeti mit doctor abiyin jibbeti mit unf akka unfatta kan fudaddu takka unfatti doctor abiyin ra imma ka qabun jiru jibban saka qabun jiru it's a face of change jede fudate jira manni kun abdi raka wate jira garu wontonni kun ammo akuma duratti jede shakki kartoko jijira argani gammachu tu jira hoppi tu jira abdi tu jira garto komo jechon akkana ku yo isafani bau namti ci kun duru yu isa wajji ture worana kesa ture structure makana kesa na mol dufeda amalle abdi takka yun qabnu wanti isa abdannu yun jiru kajer ummata kesatti gafi kase jechu kanafi abiyi ka acci gale fedi wayane tilemiti fedi isati lemiti jabinna isati lemiti sochi ummatati ni kanaf ummanni komi qaba komi kana mod uga yodu banne gababseti positivity kara argite positivity ti hikate dogon gor akana irra gorsa fudate tikishu nama team lamma jechun bar wontuma isanu crediting gudda isa argatan to kokesa nama dagawu e galani bar opidio naman dagetutur ujollumma ke natti bar kesa nutumani rani yada ke nadurame dunun danne dunun tumne numine yaad kenna yu fudadda jiraatini gafata turremiti gafa motumma teso motumma oromia finfinne baate adama hagal tujenne nudana turan
barattoota turre, nu dhaanaa turan, nu tumaa turan, nu adamsaa turan. Mee nu adamsinaati yaaduma nu isin mormine funurraa fudhadhaa nu kadhaa turtee miti. Lammaan bar wanti inni godhe hin caqase jechuudha. Qeerroo isin caqasaara, isin dhaga'aara. Dhugaa qabdanii, uummata Oromoo dhugaa qabdanii, uummanni sabaaf sallammiin martuu dhugaa qabdanii, isin caqasaaraa jedhe. Wanti santu isaan akka fudhatama argatan seenaa waggaa 27 keessatti hooggansaa gana fudhatama argan qabu hin argine. Qabxiin dhumaata kaasuu barbaadu. Of course wanti Abdurrazaaq jedhe dhugaadha. Lammaan haalli kaabinee inni ijaarate kun amma fakkeenya ijoollee yaangii fuula haarawa. Ijoollee argitee gahumsa qaban karaa kaabinee ofiitti karaa mootummaa naannoo Oromiyaatitti ol fudhachuun sun hojjisiisuun sun kireetii guddaa waan isaa kennisiisu. Riformiin kaabineedhaan Dr. Abiyyis namoota tokko tokko anamma kaabinee Dr. Abiyyiirraa ofumaan ifatti quufa guddaan qabu. Kana jechuun kompiliitili kaabinee isaa guutuu diskireedit godhaa jechuu kiyyaa miti. Quufan qabu. Bakka tokko tokko fuutee bakka tokko geessuun akkana goggoodhuun jijjiirraa natti hin fakkaatu. Geemii wayitti iyyuu na fakkaateetti mul'ate sun yaada yeroo biraa irra kennuu dandeenya. Ammoo nama akka amma fakkeenya Umar Huseen fa'a. Nama akkasii fuudhanii bakka akkasiisan kaayuun baay'ee waan argitee galata isaa galchu jedheetiin fudhadha. Haala kanarraa maal barataadha? Amma baratee qaaxee irra ejjachuu eegaleera. Haga ammaa qaaxee sadii irra ejjateera. Misteekii sadii uumee jira. Misteekii kanneen irraa barachuu danda'a. Amaara gammachiisa jettee Oromoo arrabsu. Tigiree gammachiisa jettee Amaara arrabsu. Kanarraa of eegee ufafootti jijjiirraa jiru kan ammoo saffisaan waan amma yeroo gabaabatti hiikamuu qabaatu yeroo gabaabatti hiikee waan yeroo dheeraatti hiikamuu qabaatu akka uummanni abdii hin fixanne gadi ba'ee dubbatee akkuma dura jettee sooshaal miidiyaatu jira. Muummichi ministeeraa maqaa muummicha ministeeraatiin yookaan oofisa isaatiin sooshaal miidiyaa baname jira. Fakkeenya amma itti gaafatamaa mirga dhala namaa United Nations dhiyeenyaatti kaleessa haasofsiisee jira. Suuraa ofiitiif kan isaas maxxanseera. Obsa akka uummanni gaafatu gadi ba'ee dubbachuu. Waan isa uggura'aa jiruu fi waan isa rakkasa'aa jiru asiin dura ilaaf ilaamee irratti na gaafatanii turanii gaafii kana. Wanta uummanni godhu caalii wanta Abiyyi godhutu murteessaadha. Yoo dadhabe yeroo naa eeggadha. Bakka kanatti naa eeggadha takka lama sadi. Kan ammoo takka lama sadi jedhee waan kana yeroo gabaabatti isin tolchuu danda'a isin jijjiiruu danda'a. Waan kana danda'u naa obsaa naa eeggadha jedhee uummatatti isatu gadi bahuu qabaata. Beektanii uummanni wanti gaafiin miidiyaa irrattis namni biyya alaas biyya keessas gaafii dhimma amma jiru kana irratti haasoon dheeraa wanti deemaaruuf mormiin dheeraanis wanti deemaaruuf waan kanarraa kaka'ee fi isii dhumaa takko. Abiyyi yoo nama jijjiirraa ta'ee dhufe maqaa guddaa qabaa, legasii guddaa qabaa akkasumaan itti fuufa jechuudha. Abiyyi immoo yoo ammoo karaa akkuma asiin dura jedhe yoo karaa mal'een gubbaa irratti argitee phenotic appearance karaa sanii waan dhufee jiru taate argitee sirnuma wayyaalee kana dheeressuu fi sirnuma EPR deeffi kana fuula biraatiin dheeressuu waan dhufaa jiru taate kufaatii manca'iinsa badaa yookaan kufu. Mallasiin caali, Haayilamaariyaamiin caali, badii kufaatii badduu yoo ta'u kufu an Abiyyi jedhee fudhadha. Kanaaf bal'inaan booda kaasuu hin danda'a. Nasru, mee gara kan kee adeemina? Gaggabaabsee Huseen waa hedduu keessa baheera. Hedduus keessan bahu gaggabaabsee kan jechuu barbaadu maalini. Waan keessumaayyuu waa'ee haalli siyaasaa Oromoo kan Itoophiyaa. Rakkoo akkam akka qabu ifa. Wannummaan irratti dubbatamee mari'atamee akka salphaa irratti walii galamu yeroo tokko tokko yoo barbaadan hin dhabama. Namni akka malee wal eeggata. Wanni takkaa lama dubbatamtu karaa hedduutti sharafamti. Tanati gaariidha jettu sharrii taatee sitti deebiti yeroo tokko tokko. Kanaaf maal jechuu barbaadeeti Dr. Abiyyi. Hedduu waan haasa'u keessatti of eeggannaa guddaa godhuu qaba.
waan biraatiif osoo hin taane siyaasuma biyya kanaattu siyaasuma oromootu yeroo tokko tokko aadaa akkuma aadaa gaarii hedduu qabnu akkuma gadaaf sirna gadaafa qabnu wantoonni gadhee gadheen tokkollee kan eegalamanii dhabamti natti fakkaatu. Dr. Abiy haasawa isaa keessa hedduu of eeggachuu qaba jechuudha. Maaliif waan inni jedhee dhageenna garuu maalidhaaf akka jedhe maalirraa ka'ee akka jedhe wanni hedduu beeknu hin jiru. Nama hundaa miti ammoo kan Dr. Abiy kana jechuuf kana jedhe jedhee namni carraa isaaf kenne akka inni hede sanitti waan inni silaa dubbachuu barbaade nama hundaa miti kan hubatu nama hundaa miti nama hundattii mitis wanti kun bifa saniin kan mul'atu jechuudha. Gama biraatiin akkuma Abiy waan bakka deemu hundatti waan nuti barbaannu waan gaggaarii waan mataa Oromoo ol qabu waan sabboonummaa Oromoo daran leellisu dubbachuu hojjechuu qaba jennu kana jechuun maalirraa ka'a? Namni kun nama keenna qaama keenna hoogganaa keenna jechuu irraa dhufaa jechuudha. Waan gaggaarii amma fakkeenyaaf Abbaa Tsahaayee irraa namni kana eegu jira? No. Ibn Muktar Kadir irraa iyyuu namni kana eege hin jiru. So Abiy irraa abdiin guddaa waan jiruuf hedannoonni guddaa waan jiruuf expectationiin jiru gubbaa isa waan ta'eef bifa saniin kenne jechuudha. Kana guutuu qaba achi biratti hir'achuu hin qabu. Nutis ammoo nama sadarkaa kanatti kenne nama waas hedduuf hedanne afaan jala laaluun keessumattuu milkii yoo fuulee hawwinu yoo namni kun haa milkaa'u yoo namni kun waan nuti hawwinu haa guutu kan barbaannu nama wal kuffisuu barbaadu malee nama wal sakaaluu kaayyoo godhate malee nama salphinaa fi kufaatii walii hawwu malee ibn yooma hamtuu wayiillee afaan Abiyyiitii baate namni keeyirii waliif hawwu namni milkii waliif hawwu namni guddina waliif hawwu namni diina jalaa wal harkisuu barbaadu waanuma namni afaan namaatii baatu hundas nama jala deemanii daqiiqaan sekendii ni eegamu yoo akka tasaa baates tariituni afaanii baate. Kuni saba kana salphisuuf saba kana xiqqeessuuf osoo hin taane waya jalaa mucucaatte jedhanii karaa poozitiiviitiin walii laaluun ammoo yoo irra deddeebite yoo bakkuma deemu hundatti dogongora akkanaa hojjetu sunuu hin haqamti. Sila afaanii baatte jalaa mucucaatteen kunuu hin jiru yoo irra deddeebame jechuudha. Yoo garuu irra hin deddeebamin irra caalatti namni injifannoo waliif hawwu namni Abiy gara jijjiirama hawwinuutti akka nu ceesisu meeshaa yookiin ammoo riqicha gamasitti nu ceesisu akka inni ta'u yoo kan barbaannu carraa kennuufiin yeroo qofaanii miti. Dogongora keessattis dogongora haasawaa ta'uu danda'a dogongora gochaa keessattis carraa walii kennuun achis keessatti jiraa jechuudha. So yeroo takka guyyaa takka yoo waa dogongore hin dogongore jechuu hin jedhamu dogongore immaan kunuu jalqaba irratti yoo kaanu dhugaa yoo ka dubbannu jechuudha. Dhugaa yoo ka dubbannu. Akkuma jechituun Abiy haa ta'u jedhee Oromoo salphisee namni jedhu jiru Oromooma keenya keessa jechuudha. Sabboontota Oromoo kana keessa namootuma Oromoodhaaf hanga wareegaa hanga qaama isaaniitti aarsaa qaama isaaniitti namoonni kennan akkuma Abiy Oromoo salphisuuf Abiy Oromoo xiqqeessuuf waan kana jedhe jedhee akkuma namni akkasitti dubbatu jiru namni noo wanti kun karaa hin taanetti jalaa hiikame. Seenaan Abiy yeroo dheeraa nama kana dura. Waa'ee Oromoo, waa'ee sabboonummaa Oromoo, waa'ee guddina Oromoo, waa'ee qaroomina Oromoo nama leellisaa ture. Arra piraayim ministerii ta'ee torbaan gaafuma piraayim ministerii ta'eeyyuu uffata ijoollee isaa bifasanii uffisee masaraa seensaa namni hedduu eega natti hin fakkaatu. Osoo dhugumatti osoo nama tapha siyaasaa taate tapha siyaasaatiif illee namni jedhu dhabamu oluma kaaniitumaan waanuma xiqqoo wanni tokko tokko mallattoon tokko tokko mul'achuu eegaleef garuu namnummaan qabsaa hammaan Oromoo sabboonummaan Oromoo gaafa jalqabaa san ijoolleen sun bifa saniin uffattee midhaagdee gadi baate jedhee namni eeganaa meeqa yoo dhugaa kan dubbannu sarpiraayiz nu godhe jechuudha hedduu kenna. Oroodii tiraak rikardii nama kanaa waa'een sabboonummaa isaa bakkuma dheengadda sabboonummaa biratti hir'ina mul'isa jennee namni hedduun rifatee. Gariin ammootu dhuguma nu miidhe moo afaanii baate moo nu karaan taanee jalaa hiikame jennee wal fidnu waan gaggaarii illee hojjateera. Fakkeenyaaf maal dhagahee bakka tokkotti Abiy yoo waa heddubbatu yeroo hedduu walgahii IPRDF irratti waa'ee gadaa fakkeenya godhee kaasa yoo waa dubbatu. Yeroo tokko Abbaa Tsahaayee waa'ee amma gadaa fakkeenya isa fudhachuuf deema Abiy yoo isa isaatiin nuti kaasee ni dhaabi jedhee jedhan. Dubbiin keefa yeroo hedduu yoo IPRDF waltajjii irratti yoo haasa'u. Waltajjii IPRDF irratti yoo haasa'u
Fakkeenya waajjirri utaalee garuma gadaa kanatti sirna gadaa Oromoon gadaa qabaa akkana turree dimokiraasii qabna uumaa irra deddeebi'ee dubbata. Dhugaadha ammoo kun. Hedduu irra deddeebi'ee dubbachuu isaarraa kan ka'e abbaa Isaayyaa fa'aati Abiyyi yoo waa'ee gadaa san kan haasa'uuf deemtu irra utaalee dhageenye irra kana duraayyuu jedhe jedhani yoo dhugaa taate. Kana jechuun maalini? Namni dhugumatti sabboonummaa Oromoo hanguma xurii qeensaas jedhama miti yoo xiqqeessan yookiin hanga firii xaafiis jedhama. Namni sabboonummaa Oromoo sadarkaa sanii hin qabne waanummaan bakka Abbaa Isaayyee fa'aatiin fi Saamuraan fa'aatiin wal geetetti wanni waa'ee gadaallee haasaanii hedduu jiranitti hin fakkaatu. Nama kana hoogganaa keenya yoo jenne abdii hanga takka. Dhibbaan dhibbatti abdiin inni irratti iyyuu hin gatamu. Abdiin qabsoodhuma Oromoo irratti, abdiin waaquma irratti, kun qabsoodhuma dhiiguma uummata kanaa irratti malee osoo paartilee mormitoota illee mootummaa qabatanii aangoo guddaa irra taa'anii jijjiirama Oromoon hawwu yeroo gabaabaa keessatti ni fidan jedhanii isaan dhiisanii deemuun inuma hin taane qabsoo keessatti. Hunduma duubaan dhaabbachuun ijaaf gurra keenya gurra banatanii waa hunda hordofuun faana bu'uun dirqama. Garuu Abiyyi jijjiirama fida eega jenne, Abiyyi qaama tiimii lammaati eega jenne, callisneetumaan akkuma waan Abbaa Isaayyee achi taa'etti, akkuma yookiin mootu Dabalatsiyoon achi taa'etti, waanuma ta'e hunda karaa sharriitiin karaa hin taaneen yookiin tiwistii gugguchuudhaaf hedduu dabsuu caccabu baannee gaarii natti fakkaata. Kana jechuun dogongora uumamu hin qeeqnu akka sirreeffataniif hin gorsinu jechuu miti. Qeeqa karaa lamaan, gorsi karaa lamaan, takka lama jedhanii karaa keessaatiinis walitti himuu inuma danda'ama. Yoo dhagahamuu dide, yoo osuma keessaan gorsan hoogganoota qabna biyya alaas kan jiran, biyya keessas kan jiran, yoo karaa hoogganoota kanaatiin ergaa keessaa dabarsaa akka sirraa'u waan hojjechuu qabu akka hojjetu dogongora hojjetaa jiru kanarraas akka dhaabbatu itti himnee yoo didame dirree irrattis gabaabamee yoo wal saaxilan hedduu waan nama aarsuu hin qabu jechuudha. Garuu karaa ittiin sirreessuun hundas egzoosti osuma balleesseeyyuu osuma fakkeenya Oromoo iyyuu gadi bahee salphise nutis gadi baanee salphisnamu laali kan filannoo qabna jechuudha. Nutis akkuma inni gadi bahee nu salphisan gadi baanee salphisnamu moo isarra ol caallee isarra gaarii taanee mul'annee karaa keessaatiin gocha hammeenya saba kan keerra hojjette lamasirra argineerra sadaffaa siif hin hayyamnu of eeggadhu keessaan jenna. Kunis filannoo keenya jechuudha. Karaa barbaanneen deemuu dandeenya. Ani osoo ana taate garuu isa keessaa san egzoosti eega godhee booda itti fayyadamee eega xumuree booda yoo osoo hin hojjanne dirreerra gadi baasaa jechuudha. Oromoonis haa argu salphinasa addunyaanis haa taajjabdu jechuudha. Kan biraa jijjiirama Abiyyi fiduudhaaf carraaqaa jiru kana warroonni jijjiiramni akka hin dhufne barbaadan warroonni jijjiirama akka dhufu hin barbaadan jechuun tapha diinagdeen ala taanaadha. Tapha siyaasaan ala taanaadha. Biyya san keessaa guutuu guutuutti dhiibamnaadha yaaddoon isaanii. Warroonni jalqabumarraayyuu Abiyyiif lammaa mormaa turani warroota yaaddoo kana qaban keessumaayyuu warra TPLF jechuudha. Ammallee Abiyyi garasittiin nu deema kan jedhu sodaa warri qaban deeggaraa hin jiran afoo dhaabbachuufis ammoo humna qaban guutuu fayyadamutti hin jiran garamitti nuun deemuu jiran kun kan jedhuufi dhaabbatanii qees quba takkaan ilaalaa jiru jechuudha. Garamitti deemaa haala kana keessa namni opereetu godhu yeroo hunda waan Huseen dhagahu waan Abdurazaaq dhagahuu barbaadu hundas hojjeta jedhanii eeguuni tarii xiqqashuusi abshaalummaa siyaasaa irraa waan fagaate natti fakkaata. Kanaaf haalli kunis jiraachuu hubachuu qabna. Namni kun jidduu kana keessatti kan gamanaas ibidditti jira. Gama kaanis ibidditti jira. Akka nu hubadhutti. Namni kun jidduu kana keessa kan karfataa. Soo kunis hubatamuu qaba. Yoo gamasis diinni miila isaa ganama galgala qabee gadi harkise. Yoo gama kanaan nutis ibiddaan isa aarine jidduu kanatti ati aronoo namni kun jidduu kana ni gubata ni baha. Maaltu hafa kan jedhu ani kana jedhee irraa dubbachuu hin danda'u. Garuu tarii jijjiiramnummaa nuti amma hawwinu tun illee guutuu guutuun nu harkoo dhaamuu dandeetti. Hin dhaamte dhibbaan dhibbatti jala sararee eenyu dubbachuu hin danda'u. Garuu chaansiin sun jira. Kanas ilaalaa deemuun barbaachisaadha jechuu barbaadeeti. Waa'ee kaabineetii wal qabatee duratti waan kaastaniif kaasa. Waan tokko yeroo tokko waan warru kutuun arga. Ragaan adda harkaa qabnu cimaan hin jiru. Garuu haaluma mul'atu irra dhaabbannee yoo haasofne fakkeenyaaf. Namoota dakaa ol fidee sadarkaa jijjiiramni sadarkaa Oromiyaatti ta'ee hedduu gaariidha, hedduu gammachiisaa ta'ee namni hedduun harka rukuteera. Anis akkasuma. Yoo sunin gaarii ta'e ammas ammoo waan san kan godhe lammaa Magarsaa yoo ta'e
lamma magarsa fakkenya namuta gara federalat uldemani namun achi odiban odibe lamma magarsa ti male abiyi miti akam karadaddati argu dagenuti abiyi wanuma nanon nanon amaralle abal obulu jide dihe sekesa filate kanuma nanon tplf file dihe sekesa filate kanuma oromia dihe sekesa filate male badia ethiopia hunde kese deme magala hunde kese deme wajira hunde sakatta eti miti abalu kot kanje so kanaje chumale birhanulle hagam cimada hagam daddabada ittidisne kan umar husainis akkasuma kan obbo motummas akkasuma namota kana nita anjede sadarka oromia ra gara federalatti ka oldibe obbo lamma dumaychu so yo obbo lamma of course dandeti nevi hubannon bilchin umar ifi birhanu yokna kan birhanu fi kan motumma walqita undando namonni kunin ilma namati namota addaddati at least geru namota addadumma lisani hanga yero tokko namtokko tilmamu hubatu hanga waq afsami addafagatan akkasaddafagatan jaye dubbachu namraksa malif deme dubbin garame dufa lamma dubatu gafi ke segala racho malif birhanu le edduni kadibe birhanu fakenya namoni federal ra gar oromia tigadde anjiru garu birhanu fati umar fati federal oromia ra gar federal dufanirani oso namun federal rejirat birhanu fer woyak abadani jijiram fiduratti taris madalli sabunu mata udanda fedi jijiram afqaban ta udanda yokna dandeti mawajira woy hoganu le ta udanda i don't know criteria jere feyedam tan imbeku garwonni wol magalad dimshasha jechun danda umali oso obbola ma magarsa kan heddun ke najara nufkabin oso birhanu ra abdiq abachu bate oso motumma ra abdiq abachu bate oso umar husain ra abdiq abachu bate mali daf ugubba edosani ol dibe ufi sati yode mu dadabe addisu araga hingesu ture eh tayen danda achu manjuru tabi tayiba mataisi ol fude tashashmane rayo federalet deberse namarkat tiqabutu jira so at least wol magala wonje chu barbad wae abiyi wae lamma qallis angile metokura qofo oso hintane karam biralle karam dubbinku ittillalle mejirachu nimala jinne yolalle akkana situban usu qofo sontan akkilamman faditu batte akkabira tahu dandaha bakkituni tim qattinuti mis gone rus jirachu dandaha jinne bana gone yolalle woyya wanu fakkenya biranun rikardi isa wugga torba durature turi woyi wogna hirna qabuf akkumarralle himmi cennet yo ilallu turi san abijista banatti fakkatu isi wogga saddeti yo faidi wogga torba saddeti diddama wulit gadi kabasnu i think opidio geza namni mudasan namni rakkosan hinqabne jiranatti fakkatu amma kan fokus go arumal namota toyobatani namota toyobatani oromo rakko kana kesa bazula jijjira ummanni kenna du'aruf woregama kafalaruf kana gargaruudaf namota asbahantu jira jenne wallalarufi hangata kadi garamu qabani hangata kibir abachu qabna gafa sa wa balle sanammo akka kanadur abbas hayye itrukun akka samara ratti qabsofnu bobbanu tusuntane akka nam ufitti akka namota humna gaha hinqabne garu sab sani bir dabachu fcaccabaraniti damaaraniti bifasanin treat isan guru qabna madosha du madur abbas hayye itrukunun abi yirukutu hinqabnu yechu barbaza ati kanaratti kanuman jeda galatu aye akasu yada garis wan comedy tikositinu dawalte galatu an yada murasa kamneti gara tumuratti che ademu kamna i think makan namota akka kaetti wanni kanatti fakkatu amalle intentionin makana mota kanalle kasun intentionin matansa imanet godera kade kajede ado kan maddisa wangari hawu male wambada hawu raimiti oso namni ummata jalatamu ummanis jalatu ennis ummata jalatu wai bikka wai dufe bakka wai qabate more effective tau danda yokan immo even contribution in amma dubbi bodde rakamna dimma kanasse contribution in dimma abi jedara it's just motumma jirchun teamwork biyakanat trump ko paisa wanti to kolleni fidu danda unjiru
inni waan boost godhuuf biyya kana Trump immalee namni biraa waan jiru ittiin fakkaatu amma uummata ala dhaabatee ilaaluuf malee is combination state nian anaaf Hussein keessa jirru kun performansiin isaa dadhabaa yoo ta'e akka biyyaatti yoo dhaqu biyyis performansiin isaa dadhabaa ta'a jechuudha. Kanaafu combinationii namootaati biyya ka ijaaru. Ministeera dinagdee tokko yookaan ministeera haqaa tokko miti. Kanaafu combinationii keessaa tokko yoo si jala hanqatu combinationii walii galaarraa waan hir'isu qaba ka jedhu irraa ka madde naaf fakkaata. Sanirraa kan darbe individuali namoota kanneen waliin rakkoo qabaateet ebalumaaf akkas ta'e ka jedhu kakaasu jiraachuu danda'a. Marii kanaaf haala yaada irratti kaasaa jirruun. Kombineeshinii waliigalaa qabxiin waliigalaa akka gaarii ta'uuf qabxii waliigalaa kana tiimonni fiduu danda'an taphattoonni ati tiimiin kan kee beestii ta'ee kubbaa miilaa keessatti tiimiin kan kee beestii ta'ee barranyaa dadhabaa qabaannaan gareen kun haala salphaadhaan qabxii sirran lakkoofsisuu danda'a. Qabxii sirran lakkoofsisuu kanarraa ati taphataa afoo jabaa hanga feete qabaattu. Taphataan jidduu kan kee hanga feete jabaa ta'u goolkiipparii kan kee cimaa ta'uu baannaan sababa goolkiipparii tokkichaa saniif taphni guutuun ati taphatte gooliin guutuun ati gara dirree kaanii galchite bu'aas jalaa dhabaa jechuudha. Kanaafuu kombineeshiniin namootaas tuffatamuun qabu kombineeshinii namoota tokko tokko tiimii keessatti waa godhuu ka danda'u. Saniin dabalate immoo don't forget wanti irraafachuu hin qabne tokko Abiy is part and parcel of the Oromia Regional Administration still. He is the chairman of OPDO. OPDO'n muudamni godhame kun muudama siyaasaati. Muudama siyaasaa ammoo bulchiinsa oduun ta'in dhaaba siyaasaati kan filter godhu bulchitoota qabu keessaa jechuudha. Kanaafuu filannoo kana keessatti by hooks or by crooks harka keessaa hin qaba Dr. Abiyyis jechuun hin danda'ama. Gaggeessitoota waliin gaggeessaa turanis erga gara mootummaa federaalaa deemes yeroo baay'ee waan hin turreef. Kana jechuun garuu namoota naannoo irratti dhufe hunda fudhatee hin dabarsaadha miti. Mootummaan naannoo Tigraay oduu Abbaay Tsahaayyee itti fide Abbaay Tsahaayyee itti gaafatama gumurukii Itoophiyaa godhee hin raggaasisa Abiy jechuunis namatti ulfaata. Because he have personal say. Personal say san irratti namoota dhufan irratti yaada akkasii sanniin kennu waan hin barbaachifne yookaan team resultii irra miidhaa waan fiduu danda'u irratti yaada kennuudhaaf mirga heerrii isaa eeyyame siin qaba. Saniin dabalatee waa'ee gadaa waan kaatu kana I'm in very critics of that idea. I don't buy it. Hin bitu an yaada san. Except recognizing and gaddaan by the way oromo qofaan oduun ta'in akka addunyaatti kana duras kaaseera UNESCO'n recognize godheera. Except UNESCO'n recognize godhu waa'ee gadaa irratti hanga ammaa barreeffamoota barreeffaman keessa barreeffamoonni ciccimaan waa'ee sirna gadaa kanarratti barreeffamanii jiran hayyoota kenna caalaa hayyoonni saba biraa hayyoonni biyya biraa dhufanii irra barreessaniiran waa irraa jechuu dhabuun mataan isaatu wanni dha like professor Asmaroom Oromoodhaa miti hayyuu nama naannoo biyya biraatii dhufe nama Eertiraati. Wanniin isaa konseptiin isaa yaanni yaarrimeen inni ture bara san keessatti sirna dimokiraasii akkasiisan Oromoon praaktis godhuun isaa waan baay'ee dinqeef dhaqee uummata kana qoratee uummata addunyaatti gadi baasee jira jechuudha. Beyond that what principle of gadaa pirinsippilii san keessaa fincima tokko jechootuma Abiy irratti dubbatu kanneen keessaa irra darbeeti fincima tokko yookaan wantootuma xiyyeeffannaa wayii namaa kennuu danda'u waan kana fudhannee gadaa Oromoo keessaa asii sirna kana keessa hojiirra oolchuu qabna. Waan salphaadhaa miti. Well, amma booda limitiin wanni kennaa yookiin limitiin aangoo kennaa waggaa 8 limit ta'eera jedhee oduu gadaa keessa pirinsippilii wayii filter godhee fudhatame saniin akka appreciate godhuu dandeenya. Saniin alatti garuu yaadota ka'an walumaa galatti walitti qabaa deemuu qabna. Adeemsi jiru wantoota ka'an yaada adda addaa irratti dubbataa jirra. Mee Hussein yaada tokko gara kan kee haa dabarsuuti.
yaada kan keboda yaada gara tumuratti maltu tawqa ba fulduri ho attamitti deemu qamna ka jedu ratti yaada murasa kennene tumuru daf deemna ila sirratti nagala concerni qabti gari gari kaftani kesatu nasrun probably udu doctor abiye amman kana saati riba na fakkate achittu durafu batete gorsa tikennitef kana fudate probably wangari jede fradda because qabtile na tikette kuni qabtile buurat qabtile gari wanto kumo betani one negotiate go to jira one negotiating gone to jira non negotiable. It's immoral for him to say that word, and also morally nama birada ajira fakken nama oromo nationalism anama wanto kwa ramfachun qabanne nationalism oromo to ango kana irra isa fide jede tin furadan nationalism oromo kun udu ka ubate qeron qoma batifte rasaset du demu batte ududute anin du'a anbiyetti makama egeren duba oromon duban dufu bakka kan akka fudatu udu jarri jechu batte du'a ra sodan udu hafu udu argite du'un soda udu ta ubate abi bakka kan dufu I think wanti jada jirru abi kujino jenne jechu kennamiti lamman hujino jenne jechu kennamiti team lamma isajeda mukun hujino jenne jechu kennamiti. He need to be a leader. Isarra barama jechi tokko. Garte jechi tokko murtes inna ma bar hoggana. It's not like me, it's not like you guys. Inna da hoggana. Hoggana biya bulcharu bar. It's head of state. It's not easy. Makame sa rayo kafte. Prime minister taun jechu head of state isan tau. Maka prime minister umma kana. Isa kofa miti. Oromoni biralle bakasam futatani turaniran. Motu motu darban keset. Immoromo ratto jetani mo imma bira ratti tino jetani sun wan brat is not the first person to hold that position garu immoral wante ero nationalism isa ango kanatti fiduuf umatte hawoti akkasitti daimma qabatani tin gammoji kesa harcani hafan dargaggo akkasitti ormumma ufitif nationalism ufitif karaudu badan hafur murget tibafan udamne jene karaw du badan qile ke satti garin nyata qurtum mit ani hafan garin nyata busa bines addada ta ani busona ke satti gammoji ke satti debuf qiddachatti makamani achi tafan darata ani hafan abahati ilmiki ye sagay intalti ye sagay tudu ujujettet e gattu duuti number beta wanto ko psychologically namto ko yodu et namasa yo awalatan fayya argatta betta refasan itte kafanteo awalte fayya argatta psychological nurturing argatta satisfaction argatta soddu yod abdefechu hawas akkasitte daberu jira bar haw finna ufi udu jani argine du e jira udu argine nationalism ma kana abjechu bakka tanatti hoggana wanta e finnini diplomatic language fayyedemu akkamitte daddaba jira abiyyi arab isjal isalalu barbaneti miti abiyyin dikesu barbadeti miti oromon kun ka komataru komachus qabata komin akkana ku itis fufu qabata le and that's my belief garu komi ikoman nukana kara positive ta'e kara akama gorsa nasruna asi dubbatu sanin hala sanin dude sine more fruitful goneti isalle hunna duba isathana jedame sila akkasit akkasit lalemu qabata garu atargite qam tokko gammachis ujette qam tokko yo akkasit arabsitu not only about oromo qofa yumitiber sabu makaminu hoggana dannin hoggan oromo ti qofa sabab gutu sani bi sankes jiru gutu hoggana da enu arabsu jecho tarro fegatu ummat Ethiopia ummat Oromo ummat Amara ummat Gurage Somali ummat awta chijiru san gutu dun qofo dun tane umman na dunya gutun isa chakasara ba jechi sa fakenna bi America kanatti president Trump biya kana bulcha
namti chukun bar president akun worota ka woni presidenti filame sene officer garu tikishu culture adda na makabwei american tikishu akkabrat isalalti akmali fi tikishu david gore betta wonna ke sabe normi ke sabe dikko presidential ta of yesu dadabe nama officer white house oval office nama occupy gode uf godeti uf yesu dadabe komin raqaban jechu mali jecha ditiqo dubata jecha daimanu uf egattu dubata jecha nama rifachi san dubata jecha safu hinqamne dubata safu lallatu lagu lallatu jecha argite gaden dubattu dubata betani nama dubarti in dubata hiriyot ofitin jeda namot ofisa ke akka daima jecha diqqo dubata jecha nama argite isarra egamne nama guddada nama america bulchu bar anakasit tilal ajira bar ufe gachu qabata da everywhere he goes this is not the first time qate akasit somali rat qate akasit maqale rat qate akasit bar dar rat wana kini ku repetition in kun bakka tokotin dabata ka jeru abdi wan qabu kana jeda ajira bar ammodi nulle akitti wan tokotokko gara isa arraba jala lala qotte hintane kara hintane mogole isa butu diinaf isa saatilu tariyammo diinnu yu itti teltela ajira bar mogole isa laamshesu bakka sanitti hunna look doctor abi hunna godachu ka qabaatu ummata maq ummata to achi sagaysika yo bekutat tim lamma kana wonti jenye tim lamma jenne wonti jenye fi hunna ummata godatani lafaka gaddu andar kaacho kana no amara bulchu ummata hunna godate lafaka e garu wonti ni barbaade so akkani barbaade tin denne fi akkani barbaadu tin demne fi udu deme fi gamachu guddar raqamna tur amma wonni to ko betani abiyyi controversial wanta ufafottin dubbatu jechu kiyame dubbachu danda ufafollo e wamba e sakunna mu dema bar leadership is a challenge it's a challenging task gana wamba e tu kana oluyu turufu dema dubbini is a social media era yero amma me asumarra walin address na hagota ni hussein asumarra tiya dabra sid dabala waluman address na gota wali galatti siyasu mabiyya sani kessattu amma dubbi bae abi jeda dubbata jirra kanandura wambara tame miti modeli siyasa biyya sani kessatti I don't know erga ango mallasa harka bate boda blame is kagodamu wan jajamus worri jaju noti wan jajamu sirna sanirra arginen bennu blame godama kature TPLF EPRDF ture tapni kesatu bara haila mara mirra amma modeli siyasa kun jijjirame wanti hundi kabadus kasirraus kadubbatamus gara Dr. Abiy xiyyeeffatun kuno waawee mudhisa laata wanta adeemaa jiru kana keessa haalli itti hubattan maal fakkaatame akka nama siyaasa biyya sanii ilaalutti sanillee itti dabaliiti nasrunnaa dabarsa baay'ee bareedaadha gaafii bareedaa suni itti dhufaa ture beetta wanti gaafii ammati gaafatte saniifi wanti wan namni marti bara abiy wanti jedhuuf maa fakkeenya mallas bulchee bahala maaran bulchee maaf abiy xiyyeeffannaa argate wanti jedhaa jirruu barre he was taken as a face of change political dynamics biyyasiisani takkaffaa guyyama jalqabaa irraa haasawma godhe irraayyuu waan tokko tokko akkitti inni ufiyyuu haasawa gaafa muudame ittiin godhe sun jechoonni ittiin fayyadame jechoonni terminoloojii inni achi keessatti fayyadame akkitti inni pirezent uf godhe hookaani ummata Itoophiyaa sanoo kan ummata Oromootiif uf dhiyeesse akka hoogganaatitti haala adda ta'e tokkoon is a very very different tokko tokko bara akka nama wannaatitti haala maaran fakkeenna akka gooftaatti ilaalaa ture mallasi kan inumaayyuu sometimes bari YouTube mallas dhaqee caqasee ka'eeti dhufeeti akka waan televizhiin irratti haasee nutti fakkaataa ture bari bakka tokko tokkotti YouTube mallas dura haasawa mallas paarlamatti godhe haasawa mallas ummata birallee yeroo baay'ee isaa dhaquullee agarre ani mallasi haasawa sanniin fudhatee akka waan koppii godheeti yookaan chips kompiitar chips wanna
install ta'utu jira beta computer ke akkasi akkawan memory in mallasi sammu isa ke sagat install isa ta'e ruto kullenu fakkata ature abi dikishu achira alate wontini namni abi sanjedarufi akkondura jede bakkalamatti jirani tokko jijjira malnu fida abdi malnu fida jedanit hawwi raqaban abdi raqaban de garsas isa ke najira de garsas qabti tokko du irran fanne ka kawu qabadu ila bakka amma komi umman irraka kawu kanatti fakkan bakka nasrun jede wonni ni jede marti karamaletti fudata maara akkamalet arraba jala isalala arra direction ni wan kana jechu barbadenu himbennu jecha manasrun jede sirrida ane wo jecha sanin fudata garu bar yero amma kanatti spokesperson ni qaba press release godu danda fakkenna Trump asitti yo biyya kanatti waan rakko wayi ume jechu wayi ume press release goda clarify goda wanti san maaf akkasakka jedhe confusion ummata keessatti akka inuma yu rakko yu kumaru bar motumma san keessatti intentioni isaani ummanni waan hubataan jirreefi hawaasnu bataawaan jirreefi ufuma rakko ofirattu umarani bare gadi baheeti press release wayi media waame OBN injira Amara TV injira malka wayane dabate to kolle jirami ga sanille adabar su yenen ni malje dani dabatan tokko kama summi faca sa jede nugusun arabse ka wora tigra ille jira wa misalle isa acci fideti media kana birat press release yo gode o kani conference wayi wa met acci rat clarify godu danda bar wa to control an faken angili ni wan kana tin jedu barbade yu sometimes clearly you know tane maf nationalism ma oromo gara gandatti nugal che wonte ni jede san akkas godu danda abi ya da kana usen afanisti ka ba ya du makana ratte nasru atatami lalta wanta jeda mukana ya da ummata tu fatani di sun fakkatu ya da kana react godu dabun isa mata ni sa mal agarsisa siyasa biye sani ke sa timbara tamne wannin wantota kana kana react gochun erga reformi jedame wontota kandino walitti ndabalu ka jedume Hussein Siddebe adi fa maddan sikutu kiyaf menas ro gara kan ke debia dugati wanu masila andubachu jedu jette dug akado gongurati dugongora kara wonni kuni kara heddun yotikate kara lama he kamera hata ujere sab arabse kara brati he kam yotikate kara lama tilallamu danda kanala manu hang inni gadi behe ee dugar arabseera yookaan lakna jala milikte bifakanan sirrahu qaba jedha hanga inni gadi bahe waan kan hin sirreessinitti dubbiin akkuma warru kutte tafaayichu sirreessuun ammoo dirqama inni gadi bahe televizyiin irra dubbachuu sin qabu press release ma akkuma jedhame san waa barreessanii tumaan hima lamaa sadii takkaan waan kana hanga takka deebii qubsas laatu onni kuni miidiyaanis press releaseidhaanis gutugutu titum gata jani yaad munis rakisa malefi siyasni biyetti kana hangamakka boraha burcamate heddun kenani bekna hangatu kugaru nitas gabbesa namota benefit of doubt is afkenan garo filtri de fataych usufakenya press release gadi base okay kuno je emi yani kana namo isuma midamar garu garo funduratti wonni kun akumata jetti himbaratamne biyadurit ilumayu afanina ma nama mucate afanina bahumiti dugungura wa ballesu miti guyya gutunam arabsayo deman en tuwanam gura biiti bar biye wogga meqanam ajjese kanam ajjese biye tinga fatamne ati kananam araba afane sibate sanif nam fannifamu miti sanif keqamu miti yonam ajjeste yo makina dofte nam bira dabrit enyu sigafata mal worali bakamar ajjesa worali kararat nam rukutati miti kan dabaran magalame wogga meqaf kanamti kan taatur ada kana kesejir reformin ammo ada san ke sabahul so dugungurri siyo umame dugungurri fun bifakanan sirrefa majani dubbachul I think hal am arginu wan am durut Hussein kasira bakheddut dugungurri umamera dugungura kan ammo sirresun magalar de yemni sirresun ba irakisa da kanabod ammo almost turi sat umruf de menat fakkata bakka dabubi samboda gambi benshanguli gambi gambi la kanawoda ke afar almost umrabe sambod ammo dugungura bahar daritti hujjetame dabu bir amma fakkin awasara sirisu danda dan guya mara sabodan umata malit rufu qamna zedefne gara ada press release it cehu qamna ichur wa yesabunu mat irratti wandubada
sabboonum maafi waa'ee qabsoo amma oppiidiyoon godhaartu haa jennu. Tokkoffaa oppiidiyoon sabboo istaandardii nuti sabboonummaa oppiidiyoo ittiin laalaarru yoo rakkoo waan qabu na fakkaata. Anamma Abiyyi sabboonummaa isaa namoota hin shakkine keessa tarii tokko ta'uu danda'a sa'aatii kanatti isa duriitii miti. Sabboonummaa obbo Lammaas namoota hedduu hin shakkine keessa an tokko ta'uu danda'a. Osuma akkas ta'ee jiru ani sabboonummaa Dr. Abiyyiitiif sabboonummaa ifin kalammaatu dhiifama wajjin sabboonummaa qabsaa'ota Oromoo waggaa meeqaa qabsoo kanarratti qamaacahan qabsoo kanaaf qabsoo sabaatiif beela bulan sabboonummaa uummata saba isaaniitiif jecha hidhamaniin wal bira hin qabu tasa. Madaalleen kiyya biyya biyya. Aniin sabboonummaan obbo Lammaatiif Dr. Abiy isa oppiidiyoo warra kaampii mooraa oppiidiyoo keessa jiruu yoo wal bira qabu gubbatti ol fannisa malee isa qabsaa'ota Oromoo warra jiruu isaanii saba isaaniitiif kennanii tasa waan wal bira hin qabneef ani bifa garaagaraatiin laalaa jechuudha. So namoonni kunniin osoo sabboonummaa nuti amma sadarkaa gubbaatti fannisnee istaandardii isaa ol kaasnee ittiin madaaluun osoo sadarkaa isaa irra osoo jiraatani dantaan Oromoo yoo Oromoo uummanni Oromoo ari'amu qeesaa irraa buqqa'u yoo uummanni ajjeefamu. Yoo dantaan Oromoon Finfinnee irraa qabdu Finfinneemmaan mataa isii dira dhawaan mataan isii waa'ee daangaan Oromiyaa waggaa meeqa bulchiinsa isaanii jalatti kun hundumti danqamu calisanii silaa taa'anii hin ilaalan ture. Osoo sabboonummaan isaanii akka nuti fuunee Abiyyi namuma dhugumatti sabboona ajaa'ibaa arun sadarkaa eenyutu akka isa kennee haasaa irrooyyuu. So sabboonummaa akka ittiin sabboonummaa isaanii itti ilaalluyyuu waan sirraa hu'u qabu. Natti fakkaata. Tarii sa'aatii kana dhiibdee dhuftee walakkaa sabboontota warra waggaa meeqaa qabsoo Oromoo keessatti dadhabanitti walakkaa isaanii gaheera ta'uu danda'a. Amma kana warra jeefarraa ga'ee jechuudha. Maaliif akkuma duratti dubbadde sabboonummaan isaanii isaanuu fudhachuu qabu amanuu qabu natti fakkaata. Dur sabboonummaan isaanii laga bu'uurraa kan ka'e hallayya dakka san turuu waan turee fi cadisanii waggaa 26 waggaa 27 TPLF wajjin harka rukutaa turanii sa'aatii dhumaarratti akka nama hirribaa ka'e dadammaqanii jechuudha. Osoo sabboonummaan dhiiga isaanii keessa ganamarraa jiraate hanga waggaa haganaa dabnanne kana fakkaatu Oromoo irra hojjetamu hin rafan ture sila. Anyways waa'ee sabboonummaa wal qabate kana jechuu barbaada. Waa'eedhuma adeemsa siyaasaa, tooftaa siyaasaa, xiyyeeffannaa gara fuulduraa yookiin moodeliin isaan hordofaan maal ta'uu qaba kan duratti jettirratti atiin kun irra jiru lama. Filannoon ammaanta nuti qabnu lama yookaan kompiliitli Abiyyiinis obbo Lammaas jijjiirama inkirimeentaal jarri fidan kana ka'ammoo kana alatti illee kabiraa fiduun hin danda'amne waan hedduurra dhaabbannee yoo ilaalle jechuudha. Jijjiirama inkirimeentaal ta'een alatti jijjiirama ajaa'ibaa kan ardiif samii sochoosu kan haala isaan fiduu hin dandeenye keessatti yookaan kompiliitli humna hundasii karaa irraa kaafne. Warri karaa qawwee hidhannootiin qabsaa'us atiinka siisfaayilii gaggeessanatti hin fakkaatu haga nama dhaga'utti namni qabsoo hidhannoo gaggeessaa ture dhaabneerra ka jedhes hin dhageenye. Qabsaa'oon adda addaa warri kana dura qabsaa'aarra jedhan akkuma qabsaa'aarra kan dhaga'uuf kan hubadhu yoo kompiliitli Abiyyii fi Lammaan abdii tokko hin qabanii kijiba malee jijjiirama kamittuu nu hin geessanii yoo jedhanii akkasitti dhibba qabamanii. Qabsoo isaanii kan eegalan itti fufuudha cimsanii. Warri karaa qabsoo hidhannoo malee gaggeessus yoo Abiyyii fi Lammaa fa'a irraa guutuu guutuutti abdii hin qabne hanguma fireexaafis carraan jijjiirama gara namoota kanaatiin dhufuun waanuma hin fakkaanne yoo ka jedhanii qabsoo ofii itti fufuudha. At any cost osuma state of emergency kun jiru ta'uu danda'a. Osuma hidhamiinsi ajjeefamiinsi jiru ta'uu danda'a. Qaraa qabsoon hadhaa irra bu'ii bayii meeqa ceetee ajjeefamaa hidhamaati malee calistee gaafa nageenni qofa bu'ee qabsoon gaggeeffamu hin jiru. Qaraayyuu naga dhabame san rakkoo jiru maqsuuf karaa irraa kaasuuf naga boorahe karatti deebisuuf qabsuuf ta'a waan ta'eef haaluma rakkisaa keessatti qabsaa'uu qaban. Yoo namoonni kunniin sinaariyo lammataa jechuudha. Yoo namoonni kunniin dhuguma jijjiirama wayiitiif carraa qaaranii. Hangi saffisni isaaniis quubsaa ta'uu dhabaatu bu'ii bayiin tokko tokko rakkoon bitaa mirgaas itti jiraatu namoonni kunniin abdii wayii abdii gara jijjiiramaatti saba kana ceesisu
rakko ummanni kun keessa waggaa meeqaaf jaarraa meeqaaf dabre galgalaanis ta'u hubataniiru qabsoo kana bakka amma isiin jirtu bakka nuti amma geessine irra nuu miti ummata kanaa miti kan geesse dhiiga ummataati kan geesse miti bakka amma ummanni geesse kan irra nu wajjin hiriiranii galgalaan dhufanii makamani kun gaafiin qabu. Kiiloo afuris kan seenan bakkuma waanuma godhan hunda keessatti namoonni kunniin galgalaan dhufee warra joyiin godhe qabsoo kana. Bakkuma amma seenan kanatti nu wajjin dhaabbatanii bakka nuti barbaadu san geessuu keessatti shoora qaba jedhee namni amanu warri mooraan lammaffaa jechuun kaampiin lammaffaa aasiin waan kana jajjabeessu moodeliin jarri ittiin deeman kan amma fakkeenya Abiyyii fi Dooktar Abiyyii fi Bulamaan kan ittiin deeman kompiliitili akka hedduun keenya hawwinu akka TPLF dargii jigsite waan Finfinnee keessa jiru hunda gadi harguufte. Waajira hunda keessa nama ariite warra ajjeeseef warra hidhe hunda mana hidhaatti galchite akka jirutti caasaa ofii akka barbaaddutti diriirsuun suni inuma hin taane haala amma Abiyyii fi haala amma obbolammaan jiran kanatti. Kan ta'u maalini namni jijjiirama karaa kanaan dhufu arguu barbaadu jijjiiramni kun jijjiirama dhawaataan jalqaba Abbaa Tsahayyee ariita. Eega Abbaa Tsahayyee ariite Abbaa Tsahayyee ari'uun balaa inni hin finne akkuma fakkeenyaaf obbo Baqqaleenis jedheera bishaan tuttuqaa wawwaraanaa jeefasaa ilaalaa malkaa ceeta malkaa hin beekne cidhaseetu man dirgii ittiin jettu wawwaraanaati ceeta. Obbo Lammaanis dubbateera ibiddattii tana qabataa gaafa isiin nu gubde duubatti gaafa isiin ammootu wayyaa ka qabdu funduratti jedhee dubbateera. Kuni haa jechaan dubbatanii malee kan ta'uuf deemus kanuma. South Africa keessattis kan ta'e kanuma. Incremental change, incremental reform takka takkaan har'a Abbaa Tsahayyeedha kan gaggeeffame boru ammootu lallaalanii saamura. Gaafa saamura bakka sanii kaasuunis balaa guddaa akka hin finne argine Geetaachoo. Gaafa Geetaachoonis ka'ee homaa bakkakkaan hin buune even APN maqaan isaa Dabratsiyoon illee karaan ittiin maqalee irraa kaasanii nama biraatti bakka buusanii dhabamu jechuudha. Dhawaanni kun waggaa sadii booda ta'uu danda'a. Waggaa shan booda ta'uu danda'a. I don't know. Garuu ammoo maaliif? Finfinnee keessatti nama kenna hunda kaan gadi buusaa kaan ol baasaa akka turte. Nuti akkasitti yaadnu nuti namoota pappeetii kan dantaa Oromoo qofa tiksuudhaafi godinaa hunda keessa yookiin naannoo Itoophiyaa hunda keessa jiraatan kaayyoo kanas hin qabnu kanaafis hin qabsoofnu. Garuu yoo dabnana hojjechuun kan barbaadamu yoo akka jarri goolii nurratti galchitamus goolii haloo bahuu kaayyoo kennu yoo ta'e even karaadhuma incremental amma reformi jennu kana dhiibanii miti saamuraa miti Geetaachoo warruma maqalee rammaa dhifatellee haga fakkaattota kennaan bakka buusuutti inuma deemama yeroo gaafata malee wanni hin taane hin jiru. So yoo incremental change illee yoo jijjiirama ka fiduu waggaa takkatti haa ta'u lamatti haa ta'u is okay ka jennu uummata kanaaf yeroo kennu deeggarsa tooftaa laatu. Kana jechuudha ammoo akkana jala hin dogongorre namoonni akkana jala hin dogongorre kan barbaadu maali? Duruunfanneetuma halkan guyyaa isaaniif harka dhoofna no. Isaan kanaa miti warra oppiidoo keessaa miti osoo obbo Baqqalee Garbaa bakka san taa'ee osoo Jawaar Mohaammed achi taa'ee bakka qeeqamuu qaban qeequu irraa wanni of duuba deebinuuf hin jiru. Wanni qabsaa haarruufis cadhisaniituma harka walii rukutuuf miti. Abbaa irree tokko buusanii abbaa irree bakka biraa kaahuuf miti. Sirni gadaa ittiin dhaadannu. Seenaan keenya bareedaa sunis waan akkanaa kana naayyamu jechuu barbaada. Mee gara Huseeniitti dhufaa Huseen gaafii tokkoonnaa qophooftaa haalli qophii OPDO fi istiraakcharin EPRDF keessa jiru yookaan TPLF dhaabni jedhamu haalli amma jiru riifoormii kana adeemsisuudhaaf yookaan hawwii gaggaarii nasruun amma lafa taa'e kana. Godhuudhaaf istiraakchariin kun infiltireeti godhanii keessa seenuudhaaf waan danda'amu fakkaata bakka sirni kun jirutti riifoormii kana haa ofiidhuun dhima danda'ama akka jedhu irratti yaada sirraa fuudhaa yaadota muraasa garuu dura jedheeti gara kan ta'e darba. Akkuma argaa jirru ka adeemsa haga amma godhamaa jirurraa akkaataa itti argaa jirruun.
Aye. Ega akuma jede yadu takannin kafne kopin reform if isan goda jiran kun structural reform idamo namota jijjirudan yokan ministero takannin shuffle gochudan reformin amma nasrun lafakaye kana fidun hindandama kesatu yero lafakaye rajia jahatti wogatti wogalamatti kun just gradual change nufu dandada hawin nasrun amma lafakaye kanafu hawi kana lafangahudaf structuring gubbada opidio rakase hanga worra TPLF finjiru waluma galatti confederation isan kesatti hawi fi fedin amma lafakaha mekun realize tau hindandai kanafu hagam ummanni hagam obsu qaba attamit obsu qaba hagam obsu qaba wonton niya daga daga kasan amma dubbade amma dubbata ratti turre kunnin hanga yadota mumme ministera de me yada controversy akana kunni yo ka uho attamit host gochu qamna yo kan attamit fudachu qamna yadota jedani fi woluma galattu ati ho ful durebi yesani attam ta ajette yad reformi kan andeme wanto tasirra anij jiramo mo yad nasru lamaffa lafakaisen namota kan hunde sani ra kasaniti optioni lamaffa fidun haga dandamut jijiram ni biyesan kesettin dufu jette yad gafi furati beta gafi ummani gafin ummani kabuz gafi kana metamma model man abiy hordofaru mal innini kajede manne magafati gafi kan confusion ke sera manam ni betani modelin abiy dr abiy hordofajiru modeli akami akuma gartoko jijira wan dufaru fakkada gartoko ummani abdile akaka wat arusaniti wan tokotoko yolalu malatto tokotoko yolalu shakki ke sagala metani namni amma woggadi demi torba trauma ke sature umman ko wanti tokko nu ranfachun qabanne woggadi demi torba trauma gudda ke sature mada gudda ke sature samiche gudda ke sature qabennatu samame lububa etu dabame hayyota baaje tu biya ari ame rakko gudda institutionin baaje nin kufe betani institutionin baaje tu kufe amma fakkena ogeyin fayya biyasan kesat nama meqatu dogongora medicalatin dua hayoni abotin sera nama kamitu korti kesat ramadama gahumsa kamitin ramadama ministeru maratti nama kamitu ramadama amma kanakana yola altetin jettu trauma da beta generational trauma generational suffering isa jennutu kufi biyasan kesat betani amma wanni tokko ammo uduma sonuta u mamma ka tokko jirabeta uduma aritu lubbu uduma esitu shinga wanjedan wannu mat aritu santu hunna godate as deve sinyachu danda tariyammo wannu majalade esitu san uduma esitu jechuda wonte at jalade esun bar wan hunnan qamne ittu as deve tetin jete crash gote berlufu danda dande tabar which is the case what opido has taken over akam opidon overtake gote kana jitu uduma desit uduma wayane tan gara gudda gone gara dilbi gone uduma lalu aitas gara galte jenna hunna qero still creating guddan ka qeroti qeron ranfata mun qabatu bakamarattu as debe hunna kanan crash godan jechu isan wonne ranfatu nun qabanne tokko malinnini woggadi demi torbat wan wayyanen ijarte kana torban tokot guya torbat guya kuda torbat okani guya didemi torbat in ijarra jennetin expect god okan jijirre netin le hedanno rakaya choni baaye safu betani in tawonne kasin jirulle in umamulle in practical unrealistic yech wonte suni wonne kasisu akasit egun qaban battalama nasrun jere sanitti yo even dandenetu dr gabrielson gabriel mikael makale yu dandenetu yu an kafnuta te dunu tolte dandetu achittu nama birake na tigre yu
dugaadha hawwii akkasiillee qabaachuun hubannaan qabu. Maal isin fakkaate amma namni kuni asiin duras kaasee jira beekta disappointmentiin yookaan komiin beekta hedannoo irraa dhufa. Akkitti nu isa hedata aarru akka lamatu jira. Tokko garmaleen hedata jirra. Garmalee hedata irra yoo jedhu waan inni yeroo dheeraatti godhuu qabaatu godhuu yeroo dheeraatti yeroo fudhatee bara baafatee baraan inni jijjiiruu qabaatu yeroo gabaabaatti akka inni jijjiiru godhaa jirra. Akkasitti hedata jirra. Dogongora jechuun sun. Tokko immoo waan yeroo gabaabaatti godhuu inni qabaatu kan inni nu lafa irraa harkisee komii ofitti baay'essaa jirutu jira. Argitanii? Short term and long term jechuudha. Ammooti waan kana irratti waggaa 27 kana keessatti istiraakcherii A to Z caasaa isaaniiti. Wanni guddaan barlammaan godhe maali? Isuma jalqabaa irratti yeroo riformii kana eegalu waggaa tokko walakkaa kunuun lamaaf deemaa jiru mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti istiraakcherii summii ta'e, istiraakcherii karsinojeenik ta'e argite kan achi keessatti maxxanee akka silmi'itti dhiiga ummataa xuuxaa jiru. Karaa odeeffannoo adda addaatiin, karaa intelijensii adda addaatiin, karaa qabeenya saamuu intelijensii adda addaa dabarsuu fi saaxiluu namoota ukkaamsanii akka fudhatamanii fi dhabamanii ragaa adda addaatiif marajaa adda addaa kennuudhaan ummata balleessaa jiran namoota daaninnati keessa jiran akkuma jiruun barre of keessaa baase. Mootummaa naannoo Oromiyaa keessaa hamma ta'e tokko amma xalileera baasanii jiran. Tarii ammoo ramaddiin lammaan godhe keessatti OPDOonis asiin dura ramadaatuma turte. Waan dura Nasiruun jedhe irratti OPDOon barre akkuma lammaan fuudhee warra federaalaatiif namoota qopheesse OPDOonis qopheeffataatuma turte bare. Asiin duras waggaa 27 bara qopheeffataatuma turte. Wanti lammaan godhe waan addaattu jira bara. Lammaanis akkuma pirezidaantota duraa Hasan Alii itti fuufeet, Kumaa Dammaqsaas, ergasii Abbaa Duulaas, Junaddiinis Abbaa Duulaas, Alamaayyoos, namtichi yakkamaan sun ka Mukhtaar Mo'eenuunni ka achi ture sunis yakkamaa guddaa jedhee fudhadhaa isa. Itti aansee lammaanis wannuma akkasii godhu. Wanti lammaa adda godhe tokko maali? Namoota gahumsa qaban, namoota well credible ta'an, hujjima irratti ramadaman irratti waan kana galmaan gahuu danda'an ramaduu isaati. Bakka bakkatti waa argaa jirra amma akkaataa ijoollee inni ramadaa jiru naannoo Oromiyaa keessatti. Even gara federaalaatittuu namoota inni ol dhidhiyeesse argaa jirra jechuudha. Still federaala irratti namoota ta'uu qabaatu. Kaabineen Abiyyi kaabinee ta'uu qabaatu yoo naan jettee akka dhuunfaatti na gaafatte. Noo quufinsa irraa hin qabnu. Garuu haga ta'e tokko yaaleera. Galata qaba achirratti. Yaaleera. Hamma danda'u yaaleera akkuma Haacaaluun jedhe. Hamma danda'u yaaleera. Isa irratti jijjiirraan dhufalle jennee dhibbaan dhibbatti jijjiirraan isa irratti dhufuu qabaatalle jennellee amannee yoo jenne dhufullee miidhaa jirra beettanii. Isumaayyuu long term viizhinii inni qabatee deemaa jiru viizhinii akkasii qabaatee jiraate. Oromoofis saboota kaawwanimis yoo argite ilaalcha yeroo dheeraatitti uummanni kun boqonnaa argachuu qabaatee inni irra hojjeta san jara laaffisuu jara laamshistuu nutti ta'a jechuudha. Kanaafi wantuma hojjetamuu qabaatu uduu godhe. Fakkeenya wanti tokko keessaa maali? Waan dispuutiin hin taanetu jira bara mootummaa san keessatti. Karaa waraanaatiin namni sadarkaa jeneraal gurguddoo irraa kaasee haga wataddara gadaanaatitti namoota akkamiitu jira ijaaramee ni jiranii gaantaa ijaaramee hin beenna. Karaa intelijensiitiinis ni beenna. Karaa diinagdeetiin inuma beenna. Ammoo Abiyyi waata karkaa qabaa bare. Kan jalatti dhokatee akka ambareellaatti qabatee jalatti dhokateeti jijjiirraa kana fiduu danda'u. Konstituushinii san. Wannuma konstituushinii san irratti itti amanuu baanne. Konstituushinii Itoophiyaa seera ittiin bulmaata federaalaa san. Isuma uduu angoo piraayim ministerii kenname jira bara.
angomasa huji irra olchu tokkusan lamma famo wan huji irra olchu hindanden gad bayet ummata tidubachu dabu amma hasa isa den gadda kesatti wan gari hasejra worrota dabilesiasa kanu morkan kontishi hal dure tokkomale wolin hasovnaje wolin mari annaje yaada addaa qabna jedhaniiti nutti dhiyaatan malee diina kennaa miti jedhe. It's a welcoming statement. Very welcoming statement. It's a big shift. Maal jedhaa ture mallasa asiin dura jechoota inni jedhutti jiraa miti warra addaa ifaa jedha jecha afaan Amaaraatiin bara arrabsaa. Warra addoochi, ashabbaariochi akka jedhaa miti shororkeessituu, xabbaabochi maal jedhaa yaada addaa qabaattee bara. Akkasitti arrabsaa miti kaana jijjiireeti dhiyeessu praktikaal godhu hujiirra oolchu jechuun kabiraa ammoo dhaabbilee siyaasaa warra diyaasporaa kana fakkeenna diyaasporaa kana haala inni ittiin ammateetu jira haasawa isaa keessatti akkatti inni hawateetu jira akkatti inni waameetu jira wanta waamu san ammoo haasawa bakka adda addaa deemaa godhu kanaan wajjiin kontiridikt godhu. Dhiisee dhaabbilee siyaasaatu iyyuu ka baqatanii baqarra jiran yoo warra dhugaan hojjetu dhugaaf uummata sanii jijjiirraa fidu taa'u taate meet okee proposaalii keessan dhiyeeffadha kottaati galaa hojjedha. No precondition biyya san diiguuf ka deemu barre baay'ee jiru yoo daantaa akkasii waan qabaatan taate barre akka salphattillee biyya san diiguu hin danda'an kottaa hojjedha galaa. Dorgomaa biyya keessatti tokko sani kun kan dhumaa kan Abiyyi jijjiiruu waa danda'u seera aangoo piraayim ministeerummaa kenname sani fayyadamee paabilik inistituushinii biyya san keessa jiru waldaa biyya san keessa jiru firii godhu fakkeenya boordii filannoo tuulii argitee yookaan meeshaa TPLF yookaan EPRDF yookaan ihaadigii ka ta'ee gadi. Dhaabbate san Profeesar Margaa Baqaanaa hagam nu qaanesse Oromoo mii boordii itti gaafatamaan filannoo boordii pirezidaantiin Profeesar Margaa Baqaanaati miti kama nu beennu jechuudha. Hagam nu suukanneesse firii godhu kana bakka sana Profeesar Maraaraa Guddinaa maal jedhe ihaadig wanti jedhamu kuni mirkuzii lama qaba jedhe yookaan ulee kaasaraa dullaa lama qabaa jedhe. Dullaan tokko waraana militeerii jedhe militeerii ka rasaasa qabu dullaan tokko ammoo boordii filannoo kanaa jedhe mee dhugaadha yoo waan nu dorgomaa jirtan taate wal'aansoo walin baanaa abbaa kuffisu ilaaltanii nu kuffiftanii cinoo nu dhaabadhaan jennu jaruma lamaan kana lafa kaa'e akoottaa uummata gadi baanaa jedheeti kana ka gaafate kitaaba isaa irrattis ka barreesse jechuudha mana murtii firii godhu. Let the judges exercise their constitutionally given right. Benchi ufi ratechu. Korti ke sakti. Warra abboti seera kana. Arkite mirga isaani kennu fi. Yakka yakkatit. Yakka gogas. Yakka biras. Akka yakkat isaan laalani. Political decision akkan goni. Murte siyaasa akkan kennin. Yokani namota siyaasa sankofa nurture godan. Namota siyaasa sankofa ijaran. Bakkota ofis addadda ke sakti. Naku udun taane. Gahumsaanii beekumsaanii dandeettiin oofis adda addaa waajjira adda addaa keessa naqu kanuma kana oduu godheetii bara jijjiirraan inuma dhufa. Isteeppiidha wanna biraa dhiisee bara waan biraa amma sibiilatti deemee sibiilatti xirqimmi jedhaatiin deemu akkuma amma lammaan jedhee yoo nu gube uf duuba tankaarfataa yoo nu laaffate irra tankaarfataa haaluma saniin jijjiirra finnaa haala sanii yoo deeme jijjiirraan inuma dhufa. Ammoo dubbiin duratti irra deddeebi'e ammallee an jedhu barbaadu akkuma gorsaatittillee yoo wama feetallee yoo taate jarri kuni waggaa 27 isaan waliin turanii arras isaanuma waliin jiranii jijjiirraadha isaan fidanii dhukkubbiin nutti dhagame saba keennatu saamame nama keennatu mancee lubbuu nama keennatu darbe jedhanii dhukkubbi isaanii dhagamee dhagatu utaalanii oppidoo keessa jijjiirraa akkanaa fidanii gad dhufani welcome jennaan.
welcome jennaan harka badhibne jechu fakkenna lamman team lamman kuni dikishu wan nama dagu fakkata be tamali fi malatto tokko jira gaaf ummata kenna bushoftu akasitti dumate tasa jedani barresan sida dabansa irratti hiwoce ummanni attamitta sadumate na kuni deliberate is a deliberate action it's a deliberate assassination jede ummanni wan kata ujedameti hojjetame jede ummanni ujede biya kesa biya ala tasa majitta haye hinkasan which is a good action hinkasan jechu ergesi debisaniti yero master plani ni ummata qote bula buqisa ajira ummata oromo buqisa ajira betani anakatti fudaddu master plani kana namni jerqaba morme jede am fudaddu presidenti oromia ka jelqaba hasan ali namajedam finfinne yon guddib najettan foqa oli jara jede namni jelqaba yadan wan diqotane dagenne tokko wessa isa so kana faster planning hinta qote bulan in buqiftani jede qeron ka e qote bulan ka e hojjetan ka e ho jede wolfana ke biya kesa diaspora sato biya kesa battala tanatti ayye master planning kuna dabatu jedan dabatera hin dabanne sunis wan brat wonuma daddaga arutu jira wonto kana dabu danda'a it's a constitutionally given power and right to his office kana dispatch goda jechuda kanu marratti gabab su barbade tumurre bana yada walumagalatti yada gaggari tu kae gamagamanan an yada deran kasu Hussein Afanki yerra fude najala dubbate jira an abiyin kana godi abiyi kana hagodu abiyi kana reforme hagodu kajedu yada kessa ba yen kessa senun jiru akka kiyetti an reforming wogga lamattin tumurama wogga sadittillen tumurama yada jedamu inqabu yadni anqabu abi kazarawan professor mararan jedan sanin laman free godet filanno itanuf ummatat genuinely gabbani state of emergency kana warri siyasa deme ummat arra parti OFC dabalate parti wan oromon qabdu hundi sirnan bani ummatan dorgomani ummatatti wanni yada siyasa isani defatani ummanni raqebale ka ummanni raqebale filate ka akka duri korojo hatani gandatti galani gandan fi gansan odontain ka sirnan filatame akka sirni akasi hundau bezi gate yodeme biye sankesset bulchitota bulchan biye sankesset barota motumota abbayre dur turani rakase hangamma jiran cala seina kesset nama demokrata rajedame seina kesset makani sa barabaranka kanaf kana odu of qopesani bifakanan biyetti gara demokrasi tcesisun hindanda ama yada jedu kaba ansanin alatti reformin wan adadda timbiye sankesetti godame jijjiran biradu fu hindanda ka jedu yadan kabu I think yadu makanan osoto murre waltajjarra namasaditane ega qopi gadisara badori arra ratti dubata ka turre nasru hussein ne Netherlandra Hussein Bariso Minnesota ra Anis Abdurrazak Dubias ma Minnesota ra turre I think saganta kenna bohartani tujeden yada biyet satellite ran ka hordofa jirtan akasumas tamsasa kallati Facebook itin adunya ra bakka dadda tetani ilala ka turtan wan wolin turtanif ba'e galatoma nagati jedati